Radio Dandihaka, Radio Dandihaka, Radio Dandihaka, Radio Dandihaka, Radio Dandihaka, Radio Haka Dabti, Kabsuhuitu, Kabsuduga Rabu Ramti, Media Hawasabala. Akka moltan akkam bultan warra keenya nageenyi badhaadha jajjaboo jirtu jirra kun akkuma kanaan dura waadaa isiniif galle facaanee jirra. Gaafa kanaan dura reediyoo daandii haqaa gubbaatti gaafa dhufe guyyaa waaqi jedhee tin jedhe deebiin teenna hihattu jennee waadaa gallee turre. Hamzaanis nu deebisee jira nagee afayyaan deebinee jira. Isin jirtu hagam geettan haatu sora qophattanii jirtu darba'aaf daddabbaa diinaa jalaa wogoontu. Baga nagee afayyaan nu eeddane kunuu akka keenya kaan deebinee jirra. Hayyoota qabannee waan dhaggine dhageenye isin dhageessisiisaaf dhufnee jirra. Ani badhaasaa haayiluu keessummeessuun hin tura. Dhimma warqii shaakkisoo gubbaatti haasonna. Haaromiisa warqii shaakkisoo laga dambiitiin wal qabatee mormiin guutuu Gujii keessa dhootee jirti. Godinaaleen Gujii lachuuyyuu kabahaatiif kadhihaa. Anaan gooroo doolaa harqalloo adoola mi'een bokko aga boora'eetitti shaakkisoon. Aanaan sorra sabbaan boru malkaan daawwa'aa daawwaan mataa tiituyyuu dudi daawwa'aa fincaawaan bulee horaa marti isaaniituyyuu mormii jaarsaaf jaartii ilmaa intalaatiin diqqaaf guddaan adoon jedhiin marti isaaniituyyuu gujiin hidhatee karaa gubbaabbayee jira. Tana qofaa muti oromoof oromiyaan ta duriitii muti yennaa qaccee takkatti wote'an qacceen ta dhibii yennuma san dhageetti dubbiin dubbii duriitii muti geenciin harargeen arsiin. Barattoota yuunivarsiitii garaagaraa hawaas biyya alaa jiru marti isaatuyyuu deeggarsa gaaffii kanaatiif jedhee hojii maaliif tuqama maaliif dhumata jedhee haaromsi kun ammoo maaliif haaroma jedhee ka'ee jira. Dhimma kana gubbaatti mari'atiisaa fi hayyoota garaagaraa nama hin ta'a jedhu fillee fiffillee qabannee isiniif dhiyaannee jira. Dura keessummoota tiyyaan wal isin barsiisa. Cufti isaaniituyyuu eessatti akka dhalatanii guddatan wal isin barsiisuuf jiran. Gumi isaaniituyyuu tokko ijoollee shaakkisoota nama shaakkisoota dhalatee guddate. Inni kun ammoo mi'ee bokko ardaa jilaatitti warra dhalatee guddate. Kun ammoo gatiitii uraaqaa ammoo guddinni isaa shaakkisoo kate. Anammoo gara naannoo goorootiif nageelleessan akka ture marti keessanuyyuu hin beektan badhaasaan. Kanumaafuu dura keessummootiyyaa wal isin barsiisa keessummootiyyaa baga nagee afayyaan dhuttan. Baga nagee nu eeddatin. Daansa amaarree akkuma wal duraa duubaatiin jalqabaa itti kiyata Dr. Elfinee Uddeessaa Barriisoorraa jalqaba. Dr. Elfinee Uddeessaa Barriisoo dhalataa Gujii naannoo shaakkisoo isaa yennaa ta'u yenna ammaa kana keessatti biyya Awurooppaa biyya Ingilizii keessa jiraata. Dr. Elfinee baga nagee afayyaan dhufte. Dr. Elfinee Uddeessaa Barriisoo eenyummaa nutti himi gabaasiitiin dhageeffattoota keenan wal baradhu. Maarree alleen dhalatuma Gujiiti erga keessattuu erga shaakkisoo isaatti dhaladhe achuma keessa guddadhe barnootaan akkuma miila fageeffadhuun qara gara as maraasan deeme achi amma akkaatinuu dubbatti isaan as biyya hagadaa bukkee kana dhufee London keessa jiraadha. Waan gara garaa barsiisaa waa akka afaan Ingiliffaa fa'a leenjii barsiisotaa fa'a. Fi qormaata garaagaraa waa akkanaa kana hojjadha. Waan karaa biyyaa kanallee haga danda'ametti waamu hodhaannaa waa akka chaaritii fadhaanne gara biyyaatti barnoota faqarqaaruuf hodhaasa jirra. Rakkoo leennaa akkana galtee jedhan kana waan yaada qannuun nama wal qoodataatu kanumaanilleen dhalataa lafa saniiti. Wanni lafa sanii nama gammachiistu na gammachiitti, nama gaddisiistu na gaddisiitti. Kanumaaf kun nama galeeraa kun akkuma nama hedduu. Rifachiitti kana rifachiitti anallee hirriba na dhoggisa jirti. Galatoomii ulfaadhu Dr. Chaaritiin ati jettan uummata kennaaf ifa taasisiisaaf hojii tola ooltummaa jecha Dr. NGO hundeessee qabaa ahee waliin hojjetaa NGO'n sunillee uddaa jedhamti naannoo shaakkisoo isaan keessatti dubartoota ifiin baratiisa hin dandeenyee fi harka qalleeyyii ta'e agaraatiin maatiin isaanii buqqaaniif kanneen hin gargaara hoogganaa NGO'lle akka namooti Dr. Meesanillee yeroo nu babbaye. Akkasuma waan karaa barnootaa waan fayyaa fakkaate rakkattoota galii wayii akka isaan horatan waa akkanaa kana qarqaaruu leenjisuu dhuufi beesee didiqqoos ittiin qarqaaruu waa akkanaa kana hojjanna keessattuu erga naannoo shaakkisoo sa'a madhiyeenna kana hoosteelitti haaree bannee
ijoollee durraa haa keessattuu baay'adde haa gara magaalaa dhutte barattee dandeen addee buliitti goonee qarqaaraa jirra. Duraan itti kireeffannee garaa gabu waggaa 8-9 akkasiin qarqaaraa turre. Amma immoo mana ijaarree itti baannee jirra. Uma kanaan cacarraan dha jechuun. Gara tokkoon si gaddisiitti lafa akka shaakkisoofa keessatti sila NGO hojjetu iyyuu malee lafa akkas dureetti lafa waan jiraaguma kenneef lafa sila nami kadhatee qarqaaruu maleen turre garuu maangoo akkas waan jirtuuf haga dandeenyetti boodaanaa jirra. Eetii dhugaateetu waan san itti deebi'uu jirra. Tammaan si barbaanneef keessaa guddittiin iyyuu isaa isiisani. Qo'annoo fi qorannoo garaagaraallee akka ati hojjettu hin beekaa sababi isaa dhageeffattoota keenan akkana wal baratiisi hammaattee hin hammaattu warra biyya keessaatiif warra biyya alaallee waan ta'eetuufuu sirriin nama tokkocha beekisaa malanii qo'annoo fi qo'annoolee garaagaraa isa riisarchi jedhuun san gubbaatti dhuunfaaf gareelleen akkasiin hojjettan quba hin qaba. Hawaasa Oromoo komuniitii garaagaraa keessallee sadarkaa biyyaallee seentalee akkasii hojjettuun hin beeka. Irra jireessi keessan ammoo faranjii ingiliffa barsiisis. Akkanaamooti. Agasa ittuma keeka garuu. Bareeda baree Dr. Eegi hagana jenne amma gara Daani'eel Bariisoo Areeri'iitti dhageeffattoonni isin dabarsaa. Daani'eel Bariisoo Areerii hedduun keessan hin beettanii televizyiinii Oromiyaa keessa duraan hojjetaa ture. Gaafas ana waliin hojjetaa ture akka carraa aateete. Inni sagantaa afaan Oromoo tokko reediyoo faara ture. Anis kutaa oduu ture. Waggaa dheertuu eegee achi turreen duubatti Daani'eel gaazexessitoota sababa garaagaraatiin dhiibbaa mootummaa Oromiyaatiin bara san ari'aman 17 keessaa nama tokkocha ture. Mootummaa walii galtee dadhabee yabaabulee jibbaatanii. Wanni isaan hojjetan marti isii ituyyuu waan uummata Oromootiif teeteef ilaalcha isaaniitiin ammoo ageenistii Oromooti. Namni kunii abbaa oo namni kun nyaapha uummataa jedhanii gaazexeessitoota bara san ari'an 17 keessaa nama tokkocha hin deebine hagasanii hujuma garaagaraa achi keessa hojjetaa ture. Duubarra ammoo dhimmuma kanaan wal qabate biyya yeroo ammaa kana keessatti biyya Swiidinii jira. Duraan ammoo miidiyaa OMN gubbaa ture. Amma ammoo ONN hojjetiisa jira. Hedduun keessan Daani'eel hin beektan. Daani'eel ammoo waa ifii maan jedha. Daani'eel. Yooyyaa ati nuu fixxee ammaa irraa himaa muti waa hedduu ati nuu jetteerta waan hedduu fixxee. Daani'eel Bariisooti ani dhaloonni tiyyamee bokko Ardaa Jilaa handhuura Gujii irra dhaladhe ammoo hojiin akkuma ati nuu jette sanii miidiyaa Oromoo kana kadheenna kana hundeeffame keessatti faanti tiyya itti hatteerti keessa tareera jechuu akka teetellee teettu. Barumsa immoo karaa kaabaa isaatti baradhe yuunivarsiitii Maqaleetti baradhe maastarsii immoo hiree argadhee finne malee yuunivarsiitii Finfinneetti baradhe amma kaakunas ma jira biyya faranjii Awurooppaa Swiidiniin jira kanuma fakkaata irra jireessaan immoo uummanni hedduun na beekadhee yaada miidiyaa irratti. Yaa akkasanii Daani'eel baga jiraatte amma immoo. Gammachiis baalli'iitiin wal baratuuf deenna. Gammachiis baalli'a akkasiniin jedhe sani haga biyya keessa ture irra jireessa naannoo shaakkisoo ture. Achillee manneen barnootaa fa barsiisaan hoogganiisaan hojii akkanarra ture. Kongireesii Federaalistii Oromoo bakka bu'ee ammoo paarlaamaa dorgomee ture. Filannoo bara 2015 daddi humnaan dabarte keessatti. Injifatamanis teessu namni tokkochi filamee namni addeessan jiru hin jiru. Tanumaafuu waan oppiidiyoo waan tanaan dura jedhu takkaatti ammaan tanalli irra deebi'isaan barbaadu. Girmaa Paatii, Abiy Paatii hedduun isaanii yeroo ammaa kana keessatti uummata Oromoo waliin hiriirisaa jiranii uummata Oromoo hin filatan. Garuu duraan uummati Oromoo isaanii hin filan. Haqa jiru akkaan waan kana fakkaata. Innaa nama gaafasan dhiibamee isaaniin dhiibamee biyyaa bahe keessaa gammachiis. Nama tokkocha haga biyyaa bahuutitti ammoo yuunivarsiitii Haramayaa keessa ture. Achis barataa ture. PhD kaandideetii jechuun kaadhimamaa PhDiiti. Amma Naayiroobii Keeniyaa keessa baqattummaan jiraachaa jira. Gammachiis yooyyaa. Yooyyaa. Nageenni badhaadha. Badhaadha galata waaqa akkamaa sana. Fayyaa galati waaqaan badini. Meeyyuu gammachiis eenyu akka ta'eetti addeetti dhalattee guddattee irra nuu babbaye. Ayyee ati nuu laatuttutte ani nu raagaa dhaladhee sadarkaa tokkoffaallee aanaa raagaatti baradhee sadarkaa lammaffaa immoo shaakisoo baradhee guddinaan shaakisootti dabarsee achi digirii tokkoffaa yuunivarsiitii Jimmaatti fudhadhee digirii lammaffaa Hawaasaa yuunivarsiitii
degree tokko fa fudhadhe achi shaakkisumatti deebi'ee as kuulii barsiisaa ture dura bu'aallee ture achuma dhiibbaan tokko tokko natti hammaatte ennaan barumsa isaanii kaallee hoogganummaa kaallee dhiisee ifumaan self-sponsoring hawaasaa yuunivarsiitii maastarsii kiyya baradhe achi bahee buleewaa yuunivarsiitii barsiisuu jalqabe achi immoo degree sadaffaa harmaa yuunivarsiitii galee waggaa lama olmoost koorsii fite proposaala kiyya dizaayin godhee fite ka'eeruun haaluma biyya keessatti uumame kanaan. Tirmeetni biyya gadhiisuuf dirqamee kunamma biyya ormaa jira. Baga jiraatte. Jiruun tuffata nu du'an sanuu dhaba jedhama maasii kenna tokko. Maarree dansaa cufti keessanuuyyuu dhiyaadhaa asii gubbaa jirraa waan jiraa maliisaaf waan jiraa haasa'iisaaf falaaf furmaatatti kenniisaaf odeeffannoo harkaa qannu biyya teennaan geessaaf walta deebinee jira waan ta'eefuuyyuu. Itti keeyyata waa'ee amma midirookii kanaan wal qabsiisnee oduu jijjiirtu walirraa fuuna waan ta'eefuuyyuu keessattuu Daaneel ati gara oduu kana hi'aan taa'u wanni ati dhaggeete wanni ati dhageette wanni ati harkaa qaddu maanti jira wanni kun hiriirri kun bulii lamaan darbite kanaaf finiinee jabaate itti fuufee jira ammaan tanaan nuti addee sana teennee dubbannu kana naannoo akka harqalloo keessatti akka shaakkisoo keessatti dabalataan ammoo akka fincaawaatitti. Humnooti poolisii dabalataan ammoo warrooti Adimaa Battaany jedhanuun kun faati manarra deemanii nama sakatta'aa hidhiisaa dabalataan ammoo magaalaa Qarqalloo fa'aa keessa dhugaas gurguddaa dhageessisa jira. Poolisiin federaalaa achi ciisti, poolisiin Oromiyaa achi ciisti, isiisan calla'amooti kaampii waraanaa gugurdoon arbaarattanyaa jedhanuun arbaa soostanyaa arbaa sabattanyaa naannoo isaan waan jiranuufi kaampota waraanaa kun cuftinuu buqqaanii gara naannoo kanaa jiranii. Mee waan harkaa qabdu nuun gee ati keessattuu ijoollee gara mi'ee bokkoo santi dhalattee guddatte mi'ee bokkoo biyyi birbirsa jistee karaa cuftee jirti. Maa harkaa qabda Daaneel maan dhageete? Akkuma nuyi jette kana waa hedduu deemaa jiraati. Tanaan dursee odeeffannoo naannoo saniitti odoon seeniin dura miidiyaalee garaagaraa dhimma kanarratti hojjataa jiranillee Oromoota aktiivistoota biyya keessallee biyya alaallee dhimmi kun itti dhimmamanii itti rakkatanii jechuudha. Wanni kun waan nama hunda tuqe wanni kun waan godina gujii qofaa miti waan Oromiyaan madawaa jira Oromiyaan dhiigaa jira haa aluma sana miidiyaaleen garaagaraallee namoonni dhuunfaallee dhimma kana ajandaa gochuudhaan Oromoon bifa duulaatiin itti duuluu isaanii galateeffachuu barbaada. Argitee madaan kama dura aantetti dandoo akkuma jedhan sana nam naannoo sanii adda durummaan miidhamullee miidhamni sun amma nama hunda dhageemuun kun waan hedduudha. Akkanuma walirratti iyyachuu walirra duuluun hedduu barbaachisa. Gara sanitti immoo deebi'uun. Gara odeeffannootti yoo deebi'u haaromfamuu eeyyama kontiraataa laga dambii shaakkisoo warshaa laga dambii kana ka eeyyamni isaa barangaddaa dhumee warri kun waggaa 21 lafa sanyaataa turanii. Waggaa 21 lafa sanyaataa turee adoonami gungunsuurraa qabu adoonami wanni tokkottuu hin hojjetamini wanni tokko adoochi uummata miidhaa jiru haaromfamee kana televizyiiniin qaanaa tasa baasee waan kana fuunee nootilleen. Karma miidiyaa adda addaatiin gurra uummataatiin geennee riyaakshinii uummataa kulleen deebii uummataa dallansuu uummataa kullee uummati gaffuudhee waan kana gadi ba'e akkuma sanii guyyaa lamaan kana hiriira hamaatti deemamaa ture godina gujii keessa akkuma waliinuu dhagayaa ture sooshaal miidiyaa garaagaraallee akka argaa jirru hadhafaa wanni kun dubbiin tun kaleessa kamalee finiinaa ooltee hadha saniinuu daraan dacha'an jechuu godinaalee oromiyaa garaagaraa keessattillee jechuun godina gujii lamaanii addaalletti yuunivarsiitii akka. Laggafa keessalletti kaleessa manni barnootaa gincillee shawaa lixaa jechuudha. Jalqabamee ture hadha ammoo gubbaadhaa yoo jalqabne aanaa naasurraa mi'ee bokko muka guguddaa karaa jessu karaa cufuun akkasuma yoo gadi buune adoolaa wayyuu aanaa adoolaa magaalaa adoolaa wayyuutti. Barsiisonni fi barattoonni kolleejjiillee mormii kana dhageessisaa oolanii waan nama gaddisiisaa poolisoonni Oromiyaa iddoo adda addaatti magaalota akka adoolaatti jechuun nama akka malee reebanillee hadha barsiisota fa'aa tumanii beettee barsiisota fa'aa waan nama gaddisiisaa barsiisota kolleejjii adoolaa san.
kamade saninjirani dullaan caccarsani kadudda tumani duddi dirmammu qabu nama heddu yo foto social media ra deema jiru yo daggite waan nama gaddisiisaati polisoonni oromiya argitani iddo godinaale oromiya gara garaatti polisi ummata ta'uudha ummata heddu gammachiisani kan godina gujii kun garuu polisoonni oromiya naannoo san jiran ummatille qeerolle komii guddaarra qabanii miidhaa geessisaa jiran jechuudha kaleessallee boombii aaraa darbachuu adoolarratti nama lama moosanii olitti gaggabee hospitaala akka seene odeeffannoo quba qabna akkasan qofaa mutee dulla'aa nama miidhanii nama dulla'aan tumaa akka jirani keessattuu walakkaa olaasanti miidhaa guddaa geessisanii kaleessa immoo jiilixaa aanaa dudda daawwaa keessatti sani poolisii oromiyaatii muti waan warri agaazii uummatarratti dhukaasa bananii barattoota sadii akka madeessanii turanii akkasi karaa gooroo doolaa sanii sulli akkasuma sunimmoo akka karaa bulee horaatii fi karaa adoolaa kana miidhaa guddaan hin geessifanne karaa sanii uummatii fi qaamolee mootummaallee waan wal dhagaan fakkaatanii akka odeeffannoo qabnu abbootiin gadaa maanguddoollee irratti hirmaataniiranii iddoo biraallee abbootiin gadaalleen maanguddoollee irratti hirmaataniiran akka bulee horaatii adoolatti miidhaa guddaa dhaqqabe lubbuun hin baane malee miidhaan qaamaa namaarratti ka ilkaan cabe ka harka cabe ka madaa'e hedduu ka hidhamille akkasaa hedduu adoolaa fi bulee horaarratti miidhaan guddaa dhaqqabe hadha gabaamatti kana fakkaata warri biraallee waan qaddaa itti dabalaa idaa. Maarri allee waan guddootti hedduun qabu tama obbo Daaneel jedhe san irra dhadhageessa jira olii gadii kakka'iisa jira dhugumaa waan kana itti amalee aaree akka malee itti gaddee itti munyu. Isa jira fakkaata kan nu dhageenyutti addee tana ga'iis ardaan kun dhiibame addee tana akka inni ga'u waan kana akka kana ga'u akka miidhaan tun namarra dhaqqaddu biyyarra dhaqqaddu godhiis hamburuu danda'a wama dhoogamee danda'a ture haa ta'etu addee tana ga'iis guddoo nama gaddisiisa boorottu malee hin qulqullootu jedhanii moo hin qullaa'u jedhanii tanaaf mee waan ta'uu deemu. Sodaa guddoo rifuu guddoonni hordofii sumaa jirra jechuu gara kaaniin. Dooktar asuma irra dabalee si gaafatiisaaf tanaan dura fa'a isin akka nama hayyuu nama lafa sanii dhalateellee guddateellee gama hin jiwoollee hin teetuuti gama qo'annoof qorannoo gara garaatiin wanti kun waan nama miidhaatii fi eegannoo hojjetamiisaa malte jettaniillee sila mootummaalli qunnamiisaaf yeroo gara garaatiitti gama abbootii gadaatiif gama koree gara garaati yaaliin godhamteellee hin jira jechuun walta deebiin hayyoota dhalattoota naannoo gujii sun ammoo teetus malee mootummaa ilaagurra waan san hin kennineef. Waan santi amma horee daraaree iyyuu addee tanaan ba'e miidhaa yeroo dheertuulle akkasiin qabaatisa dandeettu ennaa hedduu irra deebi'ee hindu dubbatama ture waan teeteefuu iyyuu keessattuu hojiin bara kanaan dura hojjetamaa turte wanni kun haa dhaabattuuti wanni kun hin teetuuti marroo hedduu irra deebi'ee jedhamaa ture gara keetiin deebi'a yaada bareeda kaache amma gara gammachiis baalli'iitiin dabra gammachiis waan jiraa quba qadda waan teeteefuu iyyuu. Wanni adaala shaakkisoo sanii haga uraaga'aatii jira maan fakkaata sochii uummataa maan fakkaata mee sochii uummataa kanatti illee feesbuukii keetiin jala buutee hordofiisa jirta waan ta'eef sochii uummataa kana mee nu beeksisi keessa nu barsiisi. Hayyee galatoome ture Daaneel waan jira ibsuuf yaalleera wanni ibsi gaggabaabaan jira kanuma wanni jedhamaa ture haalli. Wanni kun jalqabamtee dhuguma seenaasa gara duubaa yoo ilaalle wanni jedhaa turre hundi waanuma ta'aa ture kunni waan inni yeroo hedduu madaa waggaa dheeraa taatilist madaa waggaa 20 wayiti madaan kun uummata adda burqisiisee kaasee tunin duruu guyyumatti eegataa ture gaafuu itti ka'anii gaafuu lolliin ka'aa gaafuu wama ta'anii namni sababa saniin dikamaa hidhamaa wama keessa darraniira calalaniitii muti yoo xiqqaate ji'a tokkocha yoo naga dhaggatte ji'a kaan wanni kun xiqqaatuuti guddattuuti nama tokko moo nama laaf moo akkasuma rirfachiisaatuma haga gaarii'een guddatanii haga dubbii asiin baatu wama tuttuqamaa ture. Achirra immoo uummata abdii inni qabu yeroo hundaa wanni kun waggaa isitu dhumatteetti egaa dhumatteettu waan kan sirraa dhaamna'an karaa kallattiin ta'e alkallattiin uummata sossobaa turane amma teetu hojii waggaa isaanii dhumatte egaa dhumatte yoona sila uummatillee abdii wanni irraa qabu sila ammaan kan dhaabatti waan kana isaanii ji'a
torbadate tu media white ni medroke yema fefitate amma yema harum sifachu ane reporter gazette arati post godan gava senjal kamne noti wan kana ummata karaden denu karabenu akenu article fa kopesa wan adadda toko barifama adadda kopesa picture fa kasa wan kana ummata wonogocha godaturre kakasa turre ummata wan kana kafirra falmatuf ammo abdi ummat horate ture wan lagadambe kana diko ifratti akarra kaat ummat abdi kutate ture manif worre amma biya bulcujjeru garend jiramat milamma amdukunni worshale adadda labatot adadda kara oromia olguba kana dete sujjirani lafotani kara sera qabesati wor kras sabdoti worit grota samte kanni dede sujjirani wan kan abdi dan nutille gajar nam kunini wagga hagana fayyadame arma achi yama kana wulqabatek enu disamne abdi kana turre okay kana abdi kana tojiru najenne jiru televisionini ENN sunini gafka wan kana gabbase nutillen dub mahordofne wan kana argine jenna wonni ko sin soba modug ANL televisionini ENN sunini iroto ko koma daggafa basa wante e guddolle tamanne diko turre muta laya isa mallatte sanille asi acci ka motum mama kasatini mallatte gabbaya wango no gone no tullen ummata kenna karasa socchonu ummani dru qoppi ari kaba dallan su kaba dabalatan mo wan kan irratti harum sanjanale ifratti e gatanu wonni kun wanini qabenna qofamat dubbin ama dubbin jabduni jubbi tan jajjabese dubbi qabennu ma qofamat dubbi dalota ballesut limajrach ujrachu dabu isa jedanun kana dimmi ku dimma badu utacha wan kana dimma badi kana wante tef umman kun amma qabenna hambifanna tunta e dubbu fi hambifachu kan falmachu jiru jirachu qamna roga wonnon slogani no kani adannon isani man kemikala ndura agaz ndu waya dua udot falmata du e dani manachi se du en sin jedanu gafat manat gamachi suwani onni wan isan qabasani bayan san itti debina achin duratti wan takka jedi sabarbadu qaba wan kana gubatti angawaleni godina manjedani jiran kana manjedani jiran salafto ko martike nayi wolin bennu worri motumma federala ke salif mijattu jechota jeccha wontota kana kana yakarsa midir habti jedani ni qabenni biye gadi woni jejjaduna kana kun dudin ka federalati motumma oromi ayo kam motumma nanno to kocel ko da ke sta hin qabu jedani to gani jiran hage na gabab duutitti kanuma fu dage fattota te nasra woni su hubati sa maltan woli galten dum baraku deni sagal sagal tammi torba kala kobsa europa ati wogga di daman hartati durati alla mudini left sun kennamte na samallate fatante so te wogga di demi sun dumate jennani wogga kudanan dabalata ka ibin akasi mallate famu finga fate motumman nanno oromia ammo lama magar saafa yo yennagara angu oti ufanitin jedan ka woni kun haromu hin qabwa wata miida nutillen hin fudannu jedani dubata turani dubarramo kama jijjiramanitini haromi sisa ke salle tarka ke saqaban dudu duban daggi sajjira motumman nanno oromia hagumadan de mette da gara gara ti afana dadda dubati sajjira gari gari woni san jedanu wan kana fi me roken ahim mari annahi lalawante te fuitas gabba wa managala jedi sajjirani garute tuti male e yemi ku wogadi daman darre fi acci gubbatu re nasa mari atisin dande amatu re nasan ittiyadi sa indande sababu sa wogadi daman darre te guyjani ijo len guji adon dumati itti olte takatti len injirtu namaf sa'i dumati sajjira matti bisani la fasan gubba gogi sajjira wante te fuyu wogadi daman darrete san adabi marasi itu yuje isa hindandetti ado addani kutin ummati hirira bayature federala deme motumma deme guduna deme motumma nanno oromi ademe hinga fata ture tu fi ummata enante inin ala to gandi dami hadisa geya turte jeccha nuun kundurin ganni kenna diqumenna hari asan callara jate jeccha dalota ganna kenna tin durajal qabdetin kesattu kampani gugurdon akka tantalami qantichaa fa barhayla sallasi irajal qabde lafasan gubba jirti ganna nama gudda tokko chaat jeccha amma ammo kawarra dabisa malan woli galte dabani aduma ha sayisa sila dandi anu wolge woli galten tunin dabattu iyollen namni orom odu bisa sa ittifufa isan ammo ittiyadna hi hasof ne jedi sajjira wonni ummata arse ke sa tokkotana anna gammachis me asuma wol qabate watna de bichetin jettu man jedani jiran ango guddo kasan hin qannille aduma bennille hagasan diqqatuti yenna ummat kararra bayan kan woni san jedani de bisani fi mani angawoti ango kanan o ka godina man jedan ka oromia man jedan ka federala man jedan wan qaddu gaba sinatte
Okay, akacarrata gafuma wonni kun media ni baate namotan gari gari inbox gone turre wansan gare waira in screenshot gone fawa san nude sande ipsa turre wonni sunini mani nulle kun media dagenne amma kan galgan ka dagenne jeda name doni mir addadati reaction sande ipsa turre debi sande fata turre isani amma kana galutte wonni sanira amu bacu jiru worra godina da worna ada dabalate worri anati worri godina kun guddole wan ko bakaba nunsew worri oromia leni mari guddole ke sakabachu qabanu talayan besisaneran talayan besisaneran talayan besusaneni mo talayan sunin gara motuma gara akar de garsa gafate talayan sunin de garsa motuma nanno oromia akan de garu baka workshop dimma workshop sanid akanu zegar e barrefa talaya kana wolqabate lamman kana ndura interview sarratti namni kamiyu company okan industry waite e oromia keset tojetu krasab sadum afi talaya kamu ministera hiriya qaba mali qaba fira qaba de yonatta talayanat ergante qeddwallo qedije gari keset endo mezgebus alasasrom qedije no trash ustimit ilowede amarinyan dubate therefore kanangonenni kana ko chuddabu isa chuddabu isa haga amma ummat guyasadi bayetin ummat guyasadi almost daga wonni kuntade haga amma balamme ka ujirti dubbinta na calamu akka oromia gutu babadacci udemtu quba qamani haga amma wonni san dafane wan ka damsu dabane bimbe kan e garabratini galgala kana dubbihimani motumana na oromia doctor nagari lencho wonni kunini wonni feta hattuti yo ummatitti amani wonni entetu edan andubbi nama kana amanu kana andura labsi yero hatatam ayero dabarsanu USA America interview godan wa ebiya halli qabatama biya mal fakkata edan gafannan right now hal amma qabatama jiru kana kesset labsi yero hatatam himbarbaachisu sababu kana godan finjiru edan narra gafanni ibsa kana kenne ba yonni gadba boruya labsi yero hatatama kun dabrite nami kun motumma kanafu haga motumma kananu haga molit dofenya qabata information inni qabuyu hagam gaada wanjedu irrayu fonno gochu qabu irrayu shakki qaban kana qofamu timmo isan utu kanedanelle utu lamma magarsatu screening gadbayetini wan kanarra ilalla tasgabba utun jede ummati kenna watokko tasgabba unqab motumma wayane wan takattibek yuatti dagaati qolansu qofa dabosi qolansu danda manif necherin motumma kanatu akkas akkini dufe masara san qabate biya kan oggati demi torba fi qorratu reyu humna qofan kanaf sensin ummatota manno yana qofamati system ma political systemini sirni siyasa Afrika keessa jiruyu dictatorshipin okan abbanunnuman sammusani keessa bayinjuru kanaf otu fedede ummati ke natti dibu qab haga fidane talayan sunnu bra cocoame harom sudi si wan kanan dura qur'an maturen yero fakenna fi nu tiero addadat baatur oga tokko kesa oga lama kesa baruban barunu dikan barunu danen barunu hidan mada gadanni sadde gadannan gujira nanno sanjur nami diko wan gujur namu makna fi kesa ka kagand ka gadanni san qam nanjur kuma nefte lagu masanite baruman nu jedan hi haqama edan kesa tu nanno wulqabate gaf amanu dumatara kun officially madroki wara officially ta madroki wolin kesa tu bara kuma lama kudani bar kuma lama lama ke to petecha hirira isa duma awa ya name dun ratmi da mekan kore lafa ka ane a kore qanna kore san kes anu na matokko tur barresa ture namotan kes jijranjani namni gari na masvidin fajrani namme jiba de tujir so gafa san manje dani gafa e yamni kun dumate qarshi nutta yemen gafa san gara dollara milena meqat kallafa ka amer for the sake of rehabilitation de bisane ijaruf boson amma kun cai san de bisane dabu daf haka amma wan to kongon kanaf anga on wa fede ha dubbatanu haga wonni surra watte talayan su lakki e yamsu hafera wan haga na ammat aga na ndrobal lesson wan aga na ndrobal lesson san bakka busu dandanu qarshi yero sani kun isita na bakka kudan de internet wan to ummat kai na managalu qaw galun qaw haga dabbat sunini haga ukan itigafta ma dabbat sani abban salayu hidame saudi jira wor dru hanna wan be ko hidate jira no wor amma si bakka sabu e jira to doctor aragan jira
karaa saaniitiin kasa samanee gara seeraatti haga dhihaatanutti balaa ama balleessaniif nuutin baay'ee ka iyyuu jirru waan ama argu jirruufi waan isin ajaa'iba waan ara argu jirruufi fakkeenya adda yookaan guyyaa addaa kan namni naafi dhalateera guyyaa addaa kana pirootestiin utuu jiru naafi dhalateera guyyaa addaa kana kunin immoo resisiivno wannoon isaa balaan isaa resisiivi loongi termis taate waggaa dheeraan booda waggaa diddama soddomaan duuba nama miidhamoonni kunniin shaakkisoo qofatti kummoo waliin nu beekuu qabnu faranjii wayii qo'annaa biyya alaatii fidannee bara wayii waggaa irraa afur shan sa'a egzaaktiliin beekuu qo'annaa fidane dhaqee waan tokko tokko laalee kiiloomeetirii dhibbarra ta'ummaa isinii hojjadhu riisarchiiyyuu jedhe which means miidhaan lafa sanii amma haga kiiloomeetirii dhibbaatti. Raadiyeesi digirii seentigireedii dhibba sadii fi jaatama irratti meetirii wannoo kiiloomeetirii dhibba irratti naannoo uummata qubatu durii kan balaan wannoon kunin saanaayidii jechuun jirra ammaan kana nuti saanaayidii jechuun kunin effektiivilii yookaan haala gaarii yoo fayyadamane addunyaarra haa dhoowwaman yeroo sana ibsi isaan nuu kennan nama miidhuu nuun jedhan kan nama miidhuu maanii nuun jedhan merkuleedha merkulii isaaniin immoo. Nuti meetirookirra xiyyeeffannee irra malee merkuliisa haga amma warri adoolaa gold interpaayizii itti fayyadamu jiran merkulii jecha. Merkulii jechuun namni merkulii bara kan harka qabamee argame shororo keessaa olitti nama laallamu jecha. Kanaaf uummata waan kanaan deemu jiru uummati keenya dhamma afaan isaanii ittiin sobame wanta tasgabba'uun jiru kun nama tasgabbeessuuf nama sobuuf isaan duruu nama sobuu barataniirani garuu wanni nama ajaa'ibaa bara kana keessa uummata oromoo sobane eessaayyuu hin gaanuudha siitana jedhani. Horii buulii gammachiis Daaneel gara keetti dhufa wanni uummati jedhiisaa jiru maani walii galatti akka walii galaatitti harqalloo jalqabii haga boore'eetitti. Gatiitii uraaga'aatii jalqabeetini haga fincaawaatii wanni namni jedhiisaa jira adabii labsii yeroo atattamaa tunilleen haa kaatuutii jedhiisaa jira labsii yeroo atattamaa kaatemu dhabaattee fuuyyuu uummati sodaa tokkocha malees laa seera labsii kanaa keessa tokko kateete namni tokkochillee hiriira bayiisa hin danda'u walta deebi'ee gara hin deemisa hin danda'u uummati sodaa san cassee keessaa bahee jira labsiin tunilleen haa kaatuulleen gaafii isaanii keessaa takkatti madrook nurraa haa kaatuutii tamii kaatuullee ammoo. Beenyaan namootaa kan falamee fi namoota lubbuu fi dhaban hin jiran jiraasa darbaman hin jiran kan horii irraa dhumatte hin jiran naannoon tun folloxxee baddee jirti beenyaan kan falamiisaa malee kan falee haa kaatuutii jedha wanni ati quba qaddumaani wanni namooti jedhiisa jiran handhuri hiriira kanaa ka ta'ete wanni isaan qabatanii bahiisa jiran maani ka biraa kanaan ala Daaneel. Ilaaboo. Silaafuu labsii yeroo muddamaa kun labsameera labsii yeroo muddamaa kana dhiyeesse uummatarratti labsii du'aa labsanii karaa maqaa misoomaatiin kun waan uummata sodaachisu hin jiru uummanni duraan waan kanan beeku beettanii amma qabatamaanii akkuma gammachiis jedhe duraan qabeenya kanaa qabeenya biyyee keessaatu akka qabeenya isaatti ilaalu uummanni duratti. Argitanii amma qabeenya san caalaa iyyuu lubbuu isaatti dhufte uummanni wanni kun nami barate nami mataa ol fudhate duraan lallabaa tureera wanni kun keemikaalli kun biyya miidhaa qabeenyi kun qabeenya uummataatti qabeenya dhumu qabeenya bakka bu'uumotii qabeenyi kun yoo biyyee keessaa dhume biyyi tun hiyyoomtii amma biyya biraatti sooromaa jira qabeenya kana gara biraa geessanee biyya biraatti ittiin sooromaa jira yoo jedhee ka barate xiqqoo mataa ol fudhate dubbatu. San yakkamaa shakkamaa abaa'oo godhanii rakkoo ilaalchaa godhanii balleessanii ammoo uummanni qabatamaan miidhaa yeroo isaa amma yeroo isaa irra geette waan arganeef uummanni waan argeef uummanni waan si dhiba qabeenyi guddaan Itoophiyaan gama warqee yookiin albuudaatiin argataa jirtu godina sanii aanaa sanii baate keessattu akka misoomaatti yoo ilaallee jenne waan biraa dhiisa waggaa 20 kana keessatti allaamudin jechuudha adoolarraa kiiloomeetira 19 asfaaltii galcha jedhanii gaafas nullee adoola baranna anuu barataa 19 ergasi waggaa 10 meeqa mana barumsaarra ture naaduraa jalqabatte pirooyoonni kuni waadaan kuni allaamudin. Kan waggaa tokkotti warqii toonii akka isaa himatanitti beekadhatu akka isaa himatanitti weebsaayitiin isaanii midrogold.com irra jira yoo laaltan google yookiin search gootanee yoo laaltan toonii 4.5 jedha toonii 4.5 kun argitanii gara kuntaalaatti yoo deebinne gara kuntaalaa guddaataa jechuudha argitanii toonii 4.5 jechuun toonii tokko jechuun gara kiiloogiraama 1,000 jechuudha. Yaa 4,500 jecha. Kiiloogiraama 4,500 oomishan waggaatti kan isaan qaqqabanii himate avireejiidhaan jiddugaleessaan jedhanii beekadha. Hattuu waan hattuu hattee himatte hatuu beettee oona
Oisi wani wa do fatte wa hattu hatte himatte bette atinu wa iseni accette do fatte ati wa nat hattun hatane himatani toni afurtu qashani woggat toni afurtu qashani kana woggat didami tokkon ba isatinu be atinu biragai kana fu gara kuntala sagaltami jaat mo kana calculate yokin challage gara kuntala sagaltami jaaje chun worki acci baterte aola higa shakiso kilo metira kudani sagale adoma asfaltin kun hawasa akate ga nagelle ijarami duratti aningal chede alla mudin wada sene tore haddalle awari na mandensi su shakiso ga dola wadan tulle a jocci sanje dan kun ada qabeyni wasama male danami wanke na misoma ken na kuban kabu je de ummati wan babetta wadu masoba isangalan kana nami wan albuda biye ke sa nami yedun beku namu anasi namati kobarate kana beka wada enni gale ummata sobu kana tokko jedi amalle diban qabatama na no raga jir kemikal akuma jeddan kemikal do gama nutille dalatu mananno saniti yo firafa dubbinya yo karasa ullasan banu ani amma anu harka kiyan mila kiyatti digadde be ka bisan acci ga dibau laga dambiti diga sani yo ga dibau kulkulle sine rajedani laga kesa ya a horin sadduga bisan kana yo atidagitu kulkullu fakkata ligida yommo bele futu akashitto urga akashitto fode bisa yu atlal tukulkulu yu akana mo mila dikatti afani qaddu afani man qaddamo tiyo harka fular funnara siba ufoleni akashitto akabenzila kan fole qababe ta wonna chikesa horin kana duga nami kana anjala kana duga longi tarmi woggadi dama kesatti qabataman nafi ballan kalafen kan odefanno acci nurga jurtumo jaldes mukha ya ben dan doje dan jaldes sa kala fa sami bishan dugu binels du dan qabu yedan lafen qabu jedan nami lafen qabu jedan hori dalla tu lafen qabu jedan isa ma isan ni beg wa ammo sanni si warsha shakiso sanni si warsha ceramiki hame e bokko jiru bomba jiru yottu ceramiki me e bokko jirtu alla fa santi dalla de kuta to ko ga sadeti la cibara de betani worri warsha sa hojjatu worri barate biya birati du fane ana yobi tanu dubarti ana gurgurtu e saga fatani gorsha san kessa isa wal laga gaddi san ujjira anan kara lo laga ni dubarti laga sani gaddi dufturra bitanu be kad kwa waija kiyan argebe gorsha tikame e bokko shakiso di sanan ma shakiso te worri achisu anan kara betta dubarti kara lagi su ya oli dufanu irrabitan dubarti arte anan ku esa qen ke esa jedane ga fatane irrabitan jechuda kara lagi su ya u gaddi anan imbita hidugan wor imbe ka ada isa wan balach kesa jurtu artine anan acci gubba du bishan gadiya umati bisha oli ya gadiya isa la galla kisani wan kana anan immo gubba ra dufe nanno birati gubba dufe hori akabe dedu hinu guka bishansa bishan gadiya mal oli ya akaz bitan ilatiya nagetana gurakiya nage gafazi kuta sadarkato kufa baratta amma ga umata nanno ratti mi dan kun dakaba dufera ummatna no qabataman argera labsiro hatatama diisiti wonni fetelle ummata hindaddu argitani ton dua ummatati mafte nani wenni gogafiti duuti jedan wenni duutu gogafiti ado wamballesin amma abumma qabennu ma kunu wambirati amma ummata du ajira dalota du ajira ilman dalatajir ta dagetani argajir ta ilman na faballa ka wonna wan durani wonni nu dage ne du haroshuma jedani american natte japani tan kana gote nuclear attigalte wan mesha adunya tan ratti fayedam de do acci nafa ballalla fasanti dalata wan jedam wan biya birati dage nu biya te natajira do worani hama nuclear nuttimbuit maqami somati nucleara hama su chemicala summi hama ummata ke nagaddi sajira kana qofamud kemikala sani addayu nanno santi laga diga jedani bortotte nokke acci ke sadi kam tutulante bole saki yakundo ka sunu acci adodo te bate ka lafame qaballe situ edonni nanno sani ijolle nanno sani dargagota nanno sani itti ari ani beka kabinensati ari ani sensi sani biena tanajia to kongene nami dastamas fin jeda magala rejiti due jia to koyungene diena kan ijolle nami achilite kuni nami sadimo kasi hospitala yalama katuran odefano kubakaba kanafu argite mita lafasani ratta kabajurt makami somati kukula mamuti makami somati nagitane jarri el machu male
allamudunin duba enu akajurrum ben argitani tena ilmani ijolle achi dalata nafa balla ijolle nafa balla dalata kanafi ijolle sanimma worqi tu visani adde biratti worqi ashaki sobate malakalle jijiramte gara biratti da imman sani worqi tu fisa akadaatti akadurra bette qutto ittidanu isa worqi ittidatan ilman sani tena mo ilman nafa balla dalata generationi aloota dufu ajjeesa jirra maqa maqami soobaatiin du'a jiran kanaafu gabaabee gabaasee waluma qabee wanni jedhu barbaadu argite akkuma sila gammachiis dubbate duratti gammachiis dubbate ani taa qaama mootummaa kana federaalli isaani federaal waan jedhani waan kooteshiini tokkotu mallattoo waraabbii tokko isaan dhiisi ana tama mootummaa oromiyaa tanannaa baasa mootokko mootummaa oromiyaa tunuuyyi amma jijjiirama dhufee tiim lamma jenne jedhani jijjiirami duraanu oromiyaan jijjiirama arganne xiqqoo jedhanee wonnoon kana godina gujii gadi hin dhadhe jijjiirami kunu godina gujii gadi hin darrine uummanni akkuma iyyaa ba'etti tiim muktaar kadiri garee murtaari kadiri ka duraani ka uummata iyyisiisuu malee uummata dhageenye komii uummataa iyyi uummataa turteerti ammoo komii sanii asittuu miidiyaaleen bebbeekamoon biyya keessaa BBC afaan oromoo dabalate OBN televizyiinii oromiyaa nuti keessaa ari'amne sanu balleessinee aduuntaan oromummaa fi dhugaa fi ari'amne san keessatti miidiyaan hojjate uummati nami afaan beeku nami namummaa huumaaniitii itti dhaga'amu hundi gadda guddaa keessa seeneera otoo abbaa qabaate uummanni oromoo jechu keessattuu uummanni gujii aduu abbaa qabaate miidiyaan sunuu kallattii kenneera silaa yoosi qorannoo gareetti hundeessanii qorannoo akkasii dhalooti badaara jedhanii silaa deebii yeroo isaa itti kennan yeroo isaanii hujii jalqabanii hujii seenan hadha nu eegaa eessaa bane hadha hin dhageenye BBC dhuguma ka BBC hojjate san hin dhaggine ka OBN hojjate televizyiinii oromiyaa hojjate san hin dhaggine hadha deemaa garagalee deemaa jira wanni taraan dura hojjatame amma bifa sheeriitiin qoodaatiin sooshaal miidiyaa irra deemaa jira hadha bifa haaraatti tasgabbaa nuti wanni uummati hin feene tokkollee hujiirra ooluu jedhanii argitanii hin fakkaata daaraan daakuu jedhani hin fakkaata daadhaan bullaa jechuun addeennaa wal fakkaattii muti kanaafuu. Ammalleen afaan afaan dubbataa jiranii gubbaadha eegama arganneerra jedhanii asii immoo nuti hin beennu jedhanii yookiin shakkuma uummanni fi nuti irraa qabnu kanaa isaan egaa beennaa ajajumatti kennamaa ture tanaan dura oppiidoo hin beenna ammalleen jarri akkasuma jirti haaluma sanii hin dhoffatanee sanuma jiranii. Moo jarri nuquba waliin qabanu moo tasgabbaa hojiirra oolu jechuun kun kalee eessa turani hin dhageenye ka OBN dabarse ka BBC afaan oromoo dabarse sun hin dhageenye eessa turan ka jedhu anallee gaaffiidha ammoo uummati gujiin akka jiruun godinni gujii akka jiruun ka'eera godinni oromiyaa iddoo biraallee qophiin mormiif waan jartee waan isaan jedhan eegataa jira. Yuunivarsiitii adda addaa oromoon biyya alaa jiran oromoon biyya keessallee jiran nami dhimmi kun hin aarsin hin jiru oromoo dhiisi oromoon kan ta'inillee dhimmi kun kan aarsin hin aarsin hin jiru kanaafu warri biraallee itti yaada keessaa itti fufa. Daani'eel galatoomii ulfaadhu waan daani'eel bariisoo areeri'ii jedhe gubbaatti sirreeffama diqqeessee dabaliisaa fi tooniin tokko kiiloogiraama 1000 ta'u ta'ete kuntaali tokko ammoo kiiloogiraama 100 jechaa kana jechuun kuntaala 96 doon ta'ini kuntaala. Gara 1906 jecha waggaa 20 tana darrite keessatti wanni isaa guurratanii walumaa gala gara kuntaala 100tti. Kuntaala 100 biyyee harre warri kunniin warqii qulqulluu hari'aa san geettu lafa san keessaa haranii jiranii. Dabalataan ammoo waan nuti jennu keessa dooktar gara keetiin dhufuu jira ammaan tana qophaa'ee waan nuti jennu keessa takkaattiin wanjala yookaan yakka guurdaa warri kun hojjetu keessa maqaan eeyyama isaanii maqaa warqiitiin jiran ammoo teessus malee albuuda gosa gosaatiin lafa san keessa jira. Albuudii adda addaa warqii tanaa wal taqabatee hin baya. Tantaalamiin faatilleen hin jira. Precious stone kan jedhamu gemstone gurguddaan hedduun naannoo kana keessatti hin jira. Maqaa eeyyama tokkochaa callaan eeyyama tokkochaa san yoo gibiraaf wanni dhibiilleen barbaachisu keessa maayyuun kan falalu maqaa tokkochaa sanii waan dhibii duudii guurratiisa jiranii jecha waggaa 20 darrite kan nuti beeknu kasaan riippoortu godhatan callaa avireejileen akkana laallee kan jenne kaanii malaan coraan kennaa
tuntala kuma di batokoti oli gurati sa oleni injira nujen wonu ku hayamut ka kella ka gella gurati sa jira wonu ku worke isi kanal akakana godani woni sanje di sa jira mutumana no oromi agu ba woni daggi sa jira woni di wotana dubbatama percenti lama ummata na no oti finkenni na jidan percenti di banu rafu datani karate percenti lama hinkenni ne jidi isi wan fakkata ti mutu wonu malu ummati karagu abbayetin workentun baka kana ka isa Allah muddin baka kana ka Isa malge medrok lafatana ke sa ka Isa male ka Isa qofa yu moti be nya kan falani addesan ka Isa malan jedan ati waye qwanno kanan be ta wa imma kana gubballetti wan heddud biste aka jirtulle wallilen hasof ne jirratana duratti worroti qwanno wa e miningi kana wol qabateetin ke sa tuju effectio kana mo iba chemical aka cyanide jedanun aka mercury jedanun worni ku worra kenna chemicaloti kunini chemical wogga dibato kon duratti albuda dan basisa worqifa qulqullesi saf addunyan tin fayyada matur biyoti gugurton amanta na addunya gubba jirtu albuda ratti ye fatte hojjeto america fa europa fadudi nuju biyota aka hindif china hatta worri dibillen worri akana kun dudinu wa kana kana irrejresi sani tifayyada mati sani jirani worri fayyada mullen ammo malad bifa iba isa gad busanu enti fayyadaman ammote tuti male motum mankun alla mudji wolin te anetin hegere ummata kanatif ado yadi wan kana fayyadami sajiran wonni kunini halka akabe kolen jettutitti bisan kesa illensa kesa makame wogga ertu adabi haga jarra to kocha turisa hindandia iban isa nam amanta na dalate challa adonte in la fesene ilma intala durana umam ujirtu kesa haga sperm celli kesa dudi yu senetin ugator batama sadde tam hakatu yu namina fa ballan dalati sandandia jollen shakiso akum marti kenna yu wolin bennu nam luki kokottate nam jarsi mangudon jilbi isani isan bati sa hindandenne kajalde sigara muka yabi sa hindandenne kadete nam jala bayi sa hindandenne jolle ari te uddu ke sadi te ejra ma guddoti dandette hin tabat nami gan afurta ma shantame na ol darru ilti isa lafa hin dagartu doctor nadage sajir tamuti nami afurta ma shantame na nami ol darre tin jedu kani ilti isa lafa hin dagartu berti garacha garat ilme qabati isa hin dandettu ijo len dalattu mata isi mata didiqa hari atana bukku hari atana adabi aka ilme na matuju hin fakkatu dagga nama sugugese faro khantu lafa sentejis farontun gafa allamuddin sene sente farontun gafa midrok sene sente farontun gafa cyanide lafa san sente sente gafa mercury lafa san sente sente wonni ummati afani himben wa aka wonni ammanta na bbc gubatti hojjetame ka ummati dagge addunya dagirita noti duruju numa dagi sajjer wa midroki enu len aka kesan bek ne godame qalatana na otuju osani hagugani ummati akuma ada ati fuyna fa ballaka ne nada getin jedu wa akarra gore wa momo golate dalate kan nada getin jedu kani didakinuju himbal hindo kat addu masan callate an hatta wa andi bidage fatto eta wonni sim beki sa maltan sadarkanu tittin ibanne sadarkanu tittin micanne wa ngarana manyata rot kunenna san mana yala alle ka anitin de manitin jadan to kofa mana yala achi jur shakis o ka worisun ittin yala mugurda jajjaba aka olisan kesatti en len ummatina ndo yala misa hin dande ammo yo masan de manille wan kanat akana nu gule aka raga akasisun hin kennam nefi aka ibasanin hin te init hin ofam hatta na madi bilisi na madi yotana bbc dubiste televisionin orome afa dubisteetin jette ka televisionin ram muddatan cufa saneetuju jala deemani dande amberriin annan ammo sossoda cisa yaalin danga hin qanne godame jira kanuma fuyu dadditun guji qubatti darrite dadditun namakeen qubatti darrite bara hayle slase bara tanandura doctor akuma marti ke nayu wolin ben la hasan ke sanami ejjate lukande en darrisa hin dande hatta wan dibidi sitin yennan ke la ambayetin jedu aka shakki ifateete gara ifike sawur qinyaate jirafa ajedani diddi sammale alba sammale e lama sadi bulchani addesan keessa hin dabarsan amma ammo worrisani olte dadditun dufte bara dargi ike satti worqi lafatana keessa jirtu motumma afrika gutu afrika atu yu adwan dibidise wogga afurtami torba qatti gote akasim bulchi sadan etu qwandom bira daqaba metur amma mona madum fato koche tsalla akenname sanu yu kara serante ini kamotumma na no orome ati taksin to koche len gibri to kolde royalty to kolle hin kennam ummata ni anno ti famo faidan to kolle ka irrahim bune biji sami sajjirti hunda wala mo kara kara e fo bodani e jede dubbatuju ka hi hojjenna yo kana mo bono
bisani hu hojjenna jeda nuju ittuma kiyat dur bono bisani ado hojjetini duratti lafti dun lafa madda bisani qaddu lafa badda'ati lafa gonguma lafa werbisi gugurdan irrajiru ture madda bisani isanti goggoste wontoti namoti garana no sabba boru namoti heddu walta debi ani garen agat entanoti nuyu hogganam tumotu ma federala biradente iyette turte garetana kesattu yinanno sabba boru challa sababa kampani addesan jirtu tantalemi qanticha challa ani maddem bisani pudani saddeti ol jajjaba akasan gogan himbe ana oddo shakiso kaduri jada padda hagan dawaati ejju haga dolati dufe ejju kan challa kesa woluma galat totali maddi bisani kaya uf kaciisu shantama ol gogane jiran mare bonon bisani kasan nu golan ege akkanatete makin isani konkolatan gugurdan korbo pudani lamaqabu korbo pudani jahqabu gugurdan isani sunini ورقين حكيسه ديمون سيبيل ان وان كانا حكيسه ديمون وهلفا ليتسيسا ستانداردي كونكولاتا اولفينا كونكولاتا ديدي قاسا سالا بيجي دينتون كان ادونتين كساني ماشيني غوطا تشوچوانتيتي وني كوربو ديدما لفرت رتوانتيتي فوجو كرا موتو ما هوجته كميجو كرا اومته هوجته كميجو هيدوچي هيليتسي تشي بيفا كانا كانا ميسومنان اودودي bolla do tejecha kana doctor woni sin shakiso jirtanu woni ni jiron ke sanille shakiso jirtu fi ilma intal e jolle adde tigaltu dabde dubartoti gudetante rakkatte namota acci drag fudati sajirano namota adde sani dukkuba fidani fa fata asajirano shakiso tan mafu oromia kesa nanno dukkuban bekamte dukkuba hiv fa am bekamte ol antu tejirt izi kana dubartoti du woni sin gargara mi sajirtu kan gar e gum sananno kana wolta debi se doctor akumare fujette tin jetta dimamiti hindo sani sainaidin kunin jirti merkurin kunin jirti bisan kun hawatan su adde sani ya gara golba gor o kana hindema kilometer ibba ibbala magubba de menami dibi da moshi una ijollen accille war accille nafa bala di sajira guri nama dudi sajirti woni nemi takada geda ge himbeen uuma mi sajirti dimamiti isan o san callalo yu fol en kafunnani afan nama sente durana afan barbaade nama goto akuma jirtu tetetini adde ite ala de 2 kilometer ibba tokko gubbatti ana o kol etin lafa ke sajiga hor immuna ke sa gugata re e gugata e gal akala dudite isajir namari fati isaj namara fi isajir duuti re fati isajir wonni kunni sadarka ya do isi manira ge te jirti doctor adosla biya europa ati fa america bi yo gurda san kana tete sadarka ya do wan kana tete jirti lana nami gudani sa male yoka ammo fula funnal hidati sa male yoka ammo bisan kana uni sa male yoka ammo walla fana gubba faca samani je isa male akkanan sila motu man ifina ma ega chisis ammo isan ife ega chisa hinjira wante te fuju duma kana daggi sajjerta rakkota na daggi sajjerta sadarkan hammen isi hagam getu ya sadarka ya de sarage terst doctor sadarka mun ya de sasinget akamale wasidi atani timot wanna manu sidaggi sajjeru wanne namen andura dubbate daniel fa namen duchin dubbate kuni aka yo aka beta mi dawon kun fiddetan dettun hadda wonni kunni bisani biye qillensa kesa sente diga nama la fe nama kesa sente habine sa kawri kesa sente mi da sin wogo ta dero ta fiddu tilma med me tunjurun be kamuy wonnu no amma hinnu kun ijolle bert gara ijolle gattun nami la fe akan mane buburutte munyu kada dabukun korin akanani lafeja jabukun kuwan dikko qacce daginanu ijolla chike sojetu won ku yenna bet halkan fa ana hiriba ka e akan de ben ranne na goti won lafasani ijolle achike sojetu fa dage wan nanjette ijolle garad berti gat garachi bae gise guma dagina je yenna tikana laltu nama fakkat je tu won kun amma be ka BBC rafa dagine nu ta dalat kamil dabe ka harke dabe kamatani ii ta kamatani aka qubati gatta che kara dagine moti ijolle acci jirtumo hadu ta fanatente ijolle gar addu te dalat yokin akuma dalat tendute yo ati dutte qabattu yo acci ila fago laltu nama fakkat jetti ijolle entun yo ati dutte kana arkan qabattu wonni tokko kessa won nama ku anjirtu yet akenne jo lentu na kenne te betta festali bisanti na te yo arkan kana qabatte akasan yet akasan jira yet ilmi nama kunini e jo len dalatte tunini aka festali bisanti na qanite yet wonni takkan kessa se ku tunjirtu na fi ku mata do qabatte mila do qabatte dudda do qabatte akasan kasan sijalate yet okay tanavi won bala won kun ilman namarat
hori rat nanno sarra fidi sajurtu hagi saatu mbekamu gana qorannan gudda asinne an godamu qaba namichi kesuma ka dufe qoranna kuno kilometri mega te e faga de dibato hinya duje de suni balawonni kun fiddu beka akasi jeder tana afi amma wonni nu didikonu daddage ajurutuni hawor datte wonni kun gubba ittijide ka directly wan kana bisan kana une ka kellen sun funan sene kana male ka kellen san fago ittidut ka bisan kun bisan dibi wolta dacha ebetta haga hunna kanin kanne ka lana nafa nama kesa sene mata nama sene nafa kana sene bala asinne an nama tafidu yuru sulla kosi wonni kun gana hojjatamu qatti worre wa at amanuutiin kana guma mormati sajjira in wonni kun in teene worshaan keenna waan kana tokkolle fideen jiru wonni asii jigee kana ta'e jedhan kun takkaalleen dhugaamoti jedhanii waakkatii sajjiran nami fidame ammoo nami independent ka nami harka namaa eeganne tokko ogees sirrii tokko dhufee waan kana itti dhiyaate qorate akkati jette amma do awurooppaate wonna kan nami roga san ba'u waa akka wayitiin dhifi maree akka wonni kun nama qorata deemu sanuu miidhaa irrittiin dhaqqasiin akkasiin deemanii wonni kun waan keemikaala kana keemikaala akkamiitii lafa sana jigiisa jira haqi inni jige hagame balaa inni dhaqqasiiseeru maan balaa inni dura kana dhaqqasiisuu danda'u maan bala haga ammaa dhaqqasiise kana akkamiin haga danda'ani biyya dandamuu danda'ani bisaan san dandamuu danda'ani biyya san dandamuu danda'ani muka baddaa waan rogasanii waan buxaaxee hafesan akkamiin dandamuu danda'a waan jedha gaafintu waan akka malee gaffageennaan badhisanii qoratanii dhiyaatuu qabaate kana amma yoo eega kubbaaniyaa mormu teete yoo ammoo mootummaan dhuga'an wonni kun hin jirti maarre wotolchuu qana jedhee waan tokkon tolchine teete wonni kun beekamtee hin dandeettu rakkoo hagisii hin beekamin immoo fala dhaggattee hin dandeettu tanumate jechuudha garuu wanni si gaddisiisa OMN waggaa takka ammoo dura waan kana dhiyeessee ture OPDO naannoo sanii walta dachaatee mari'attu waa isiin warraan jedhaa turte akka miidhaan lafa sanirra dhaqqabaartu karrarra dhaqqabaartu naannoorra dhaqqabaa jirtu akka biyyi akka malee komii hantuu qabdi birrii nyaatanii isi akkana nutta lakkittanii biyyi baddee karri baddee naannoon teenna baddee akka jedhanuun pirogiraama guddaa dhiyaatee ture isi habiibisii taasinuu jettan hangafaa ta OBN ta dhageette kana wonni kunin ishi wonni kun eega beekamte eega biyyinuu iyyate warri biyya hogganu ka naannoo sanii leen kuno beetta han beenna wonni kun hin jirte wonni kana ta'eeta eega jedhee kabbaayiniyaa santi dhiyeesse warra mootummaa ka ol aanu dhiyeesse maaf haga ammaa murtii dhaggata dadhadde at least acknowledgement dhugaa rakkoon tun hin jirti ardaa kana maallee wariin mala dhoonne badii darrite mala waan karaa kaasaa saafaa in arma achi badiin dhibii akka biyya tanarra hin geenne yookiin dandammii akka dhuttutti mala dhoonna marakkisu manama dhibbudatte an yenni suuroota sanfaa viidiyoota sanfaa laalee isii bada biyyana karri tunin karri warqii irrallee horatti daddala dhibii irrallee horatti wanna lafuma tanarratti nyaannee uniisaaf lafuma tanarratti ulfinna karri si kennitu fidiisa dhaggatiisaafi moti karri jeennata nama galchitii takkan dhageenye akkuma lafa tanarra hafaa jira yoo gaafa nami kun du'e lafuma kanarratti hafaa jira akkamumaani ulfinna karra guddoo tana dhaggataa ilmiin dhalatiin garaa namaatii akkana haqa baduuti horiin duudaan afaa hin beenne haa baduuti anummaan birrii tana haa dhaggadhu akkamuma mataa attamii nama fudhatu akka danda'u akkamii ankarraa abbaa karraa ka garaa jabaata akkanaa waa akkanaa nama danda'u ta'is hoggansaan ammoo an biyya tana dura dhaabadhaa an biyya ardaa kanaa dubbadhaa ardaa kanaaf addee bu'aa namni jedhee dhuga'aan amanu akkamumaan danda'ee ijoolluma san dhaggaa warra maatii san dhaggaa horii duudaa san waan balaan kun itti fide dhaggaa akkan waan garaan namaa danda'e afaan qabatiis ana malalee haguma jirtu hawwama nami ilmi namaa akka teenee nu dhalannee jiru ammallee mama guddaa keessa galee oojjuu natti ta'iisa jirti wanni kun tanaaf dubbii gabaasuu fi gaaffii na gaafatte balaan kun hagi isaa hin beekamu wanni beekamuu dhabuu fi
qorannoon godhantee jirtu. Wanni nuti amma dhaginu caafin tunini waan asi dhiyaataa waan beetta ala baay'ee agarsiitti malee waan waggaa dheertuuf lafaaf nama sammiidhiisa jira hinnee tilmaanneen dandeenye. Amma waan kun ijoolleen takka fa'aa waan wadhaansisa jirti. Walqunnamtii goonaa ijoollee yuunivarsiitii keessa jirtu qormaata wayii hojjatiisaa oligata watattaafatiisaa jirti. Dhiidaataa wayii walta guurtee ragaa wayii walta guurtee amma fakkeenyaaf beera garaachi irraa ba'ee intervii gootee maan jettee walta qottee beera torbaatam ha garaachi irraa ba'ee erga san callaa. Beera torbaatamaa harkaa qaddu jira. Maatii gara 19 waggoota dhiyeenya kanaa callaa. Horii 300 ol akka irraa du'e waa kunoo preliminary data ragaa itti kiyata harkaa walta qaddee harkaa qaddi. Ijoollee akka dhaggine san ka laamshottee ha dubbattee hin dandeenye ha munyuuttee hin dandeenye ka akka dhudhuuf akka bofaa lafa jala dhudhuqattu lafee hin qabne ijoollee 20 haga ammaa galmeessanii jiran. Warri kun aadaa nama kennaa beektanii waa akkanaa kana yennaa siin galtu ijoollee naaf ijoollee bal'aa ijoollee kottatte ijoollee maanii teete waa akka abaarsaa waa akka cubbuutu akkasii ilaalaa hin dhoofata nami. Kanaaf nama dhugaan miidhaantu irra geette nama miidhaa irra geette ifiifuu laakkabanii barbaadanii walta qabiisinu rakkisa. Maaf jennaan aadaan lafa sanii naaf an bal'aa ijoollee naafa qaba ijoollee bal'aa qaba ijaarsa akkanaatiin akkana jedhee namatti gadi bayeen himatu nami kenna. Tanaafi amma wanni barbaachisaa yoo akkana seehu qormaata jabaa qormaata jarri namni achi keessa jiru harkaani hunnaani karraani dasee hin dandeenye dhaabe ala jiru tokko ka gulanaa waa akkanaatiin narraa hafa akkanaatiin na duraa miidhama akkanaatiin narraa hafuu danda'a yoo an dhugaa dubbadhe ka jedhee hin dandeenye ka akkasiisan itti fidanii. Midhaasanii qorsiisuu barbaachisa. Badii beekatteen duubatti waa akkanaa ta'een irraa haga kanaa nurra balleessa badii haganaatiin nurra geeraa waa kaasaa haganaatiin nuun mala jettee dubbatuu dandeenya. Haga badiin sirra geettee hin beekamin. Badii yennaa gabaaddu hayyennaa akkitti miidiyeem teen loong teen yoo hin beekamin wanni ati dubbattee dandeettu. Wanni ati jaarsummaatti seensee dandeettu wanni ati mana murtii dhattee dandeettu nuu hin jirtu yoo akkana ilaalutti. Tanaafi kaate amma biyyi kaatee iyyattu kuni waa hafuu danda'aa ture. Adoo gaafa duraanuu gaafa kunoo warrummaanuu warra OPDOtu ka biyya hoogganu kunoo biyyi kana nu komatiisa jira kunoo rakkoo kanaati jira namni akkana miidhamiisa jira gaafa isaan jedhan adoo namni akkas eegateete maarree waan kana akkasiin. Murtii dhaggattu goona jedhee hojiisa hojjatee jiraate dubbii dhugaa biyya himanii dhugaatee dhagganii jedhanii addee ammatti deemnu sana lola amma keessa jiru kanatti deemu biyyi illee hin barbaachistu nageenyi biyya sanii illee bu'uura isa hin barbaachisu ture. Amma waan san hojii gaafa isa hafetti rakkina kana uumisa jira. Ammallee yoo waan kana mucuceessaniituma kaan sodaachisanii kaan sobanii kaan sobatanii kaan wanyaachisanii irra darranii. Rakkoo tana durba kanaa bulfatiisa teeti. Tanaan wanni akkuma isin nuu beettanu kakka'i biyyaa kun takka lamaan hin kaane. Gisa hedduu ka'eera. Ha eegee amma tantana caalaa akka kana diqqoo gumaa'ee namni akka itti ka'e kaan hidhanii kaan dhaananii kaan biyyaa ari'anii kaan beesee wayii kennanii fi innaa jedhamu birri kunoo lafa tanaa miseensina maqeennu jedhanii beesee wayii illee kennanii. Wanni kun qabbanne akka tokko akka waan qabbanne utuu seete. Wanni kun sirriin seentee hidda dubbii rakkoo tanaa waan poosiisii effektii callaa gaafa isaan afaanii waan qabbaneessisa callaa irraa waan hojjatan ta'eef ammallee kultee deebiteetuma kaate wanni kun. Yoo dhugaan namni beektaa rakkoo tana hiinaa miidhaa darritellee akkasiin dandammiin hin goona namni jedhu dhugaan dhoksuu tana sossodaachisuu tana sobuu kana lakkisuu hojii qaraa ta'uu qabdi. Yoo akkasi teete biyyi Namni keenya yoo dhugaa dhaggatee jedhe akka rakkoontuun rakkoo sanarra dandamatu yoo godhante duraan rakkoontu akka ittiin deebine yoo godhante namni keenya hafuuree darree rakkina uuma jedhee adda hin yaaduun. Garuu yoo dhugaa dhabe namni kun yoo miidhame kana dhugumaan waa isaan malaa dhaggatuu dhabe rakkoontuun atamatti deemnu tama caalaatti rakkoo dhibii uumaa deemtu ta'uu jirti. Adda Daani'eel waan warshaa.
ma ebo ko jiru du batera ada fo shakisoni ijuma ko badare te rakko isa khatu male biji akamale tabor shasa nitu wandi ko timoti wonne la fajira wa mekan resent te isa jira ne wa mekan mata in rakon karasa ni le umantejir ka hori ratte umanter tana marra umantejir haga shakizo kana guddina qabate kate haga kana o itenjira ne male asi wan ya ta timoti akuma worshoti ka mebo kotif ka shakizo kunu akuma mi da inni namar rafitu tana jalla ayumati wa heddu wani nami komin wan kanarra qabu fakenna fi nami kenna huji ya cike satin nagatu huji gara gaddulin nagatu sila wonu ku acike sabat amma ta ayu ha bule badam me ebokko tanafa wonni acci barbaachi sa acci te baate awasa datte omishan huji guddo addete banantu la fadibi hawan kana yu wa matokko rankan ado acci ti fabrikan wan kana accu ma omishe wan kana jettete nami acci wa baratu danda kar acci horatamu dandeetti karri sun deebite naanno sani waan hedduu hojjetu dandeetti kana guma dhoggatanteerti wanni kun hashaakkiso isinu lakkiin namni nuu rogasanuu baay'ee hin danda'u ati nuu hixaa guddaa qadda yoo zabanyaa lafa sanitti ta'edha hin teetu rogasanuu baatee hin dandeetu latti sunini karra biyya sanii ol aantu latti si itti gootu achi baa miidhaa lafa sanii irratti karaa lafa sanii kunu angafa daaneellee haa dubbatu sani fakkeenna durummaa fakkeenna karri guddoon qad fiddee dandeetu fakkeenya latti sun hate uumalte fakkeenya hiyyuuti latti sun keessa jirtuun dhambara geddaa kana amma waggaan kun achi deemee ture manguddoota wayii dubbisa qorannaa wayii jedha konkolaataa wayii qabadhe baaddaa keessa bahe maan baaddaa keessa bahe shaakkisuma keessuma akkana jedhu katama keessa makiin harkanna caccabaa sodaadhe katamaa shaakkisoo keessatti katamaa keessatti achi keessa akkuma tolchee baasee ennaan jedhe ijumaa hin deensisu karaan makiina haare harkaa qabu dhugaa siniin jedhe wanni kun caccaddeeti achi karaan lakkisee miilaan deebi'ee kaarra takkafaa adooma akkana jedhu rakkadhe munyuquu dadhabe rakkadhe ennaa jedhe jaarsi tokko natti dhufe riidootaa keessa kee asi duubaa jedhe tokkocha galcha maqeen nutolcha asi jaarsi wayii dhufe dhaabatee na daawwateeti itti lakkisee dhaabachi keessaa bahee diqqoo horfadhee mimmala itti yoo dadhabe ijumaa hiikkisee faamee akka waan kana naa dhiibanii baasan jedha anaa gimmeedhee dhaabatu dhufee akka tokko na hanqifata jenneen jedhe kaan nagaa fuudheen jennaan nagaa fuudhe adaasa namaa faan beettuu iyyuu naan jedhe ilma kiyya jedheen nagaa fuudheen naan jedhe hoola namaa keessummaa wayii fakkaan naan jedhe keessummaa garuu dhalatuma lafa tanaatti fagoo jira jedheen. Oo lafa ati beektaa karaa kana lafa tana keessa amma beektaa biyyi konkolaataa akka keeti kanaan deemisa dhiisi harree gaangee beektaa karaa lafa tana keessaan hin deemanii hin danda'anu karaan kun ilaa akka malee si gaddisiitti wanni kun lafa wanni hagasii karre amma hangafa siin tilmaantan keessaa baatu karaan nama makiina dhiisi harree gaangeen akkamiin jiraatu danda'a akkamiin ta'uu danda'a. Namni karra tana waan kana keessaa guuratu ishi guddosa haa guuratuti wamadi diqqoo biyya tana ilarra ifirraa dhoogatuun yoo waaqa amanu teete cubbuu waaqaa fi sodaa waan wamadi diqqoo tana attamiin ifirraa siisuu dadhabe karri tun hawaan feete tolchitee dandeenye. Daddi daga waaqa beettuu muti. Ishi waaqallee oolaane what about humanity karra tanaa. Lafa tana keessa dhagga'e biyya tana kunu biyya tana keessa dhagga'e nama kana irraa dhiibanii kaasanii ka beesee wayiin kan falanneef kana fichaa isaarraa kaasanii teessoo isaarraa buqqisanii nama kanaa kennaniif kubbaaniyaa kanaa kennaniif maaloo irrumaa wama diqqoosi maaloo irrumaa akkasumallee facaan kunu karaa kiiloomeetirii 19 ma dadhaban katamaa xiqqaasan amma katamaa xiqqaasanii adoo tuttuquu dhabanii jedha biyya tuttuquu adoo dhabanii katamaa shaakkisoo keessa karaa baasisa adoo tuttuquu dhabanii jedha biyya maan jechuun asfaaltii wayii hojjetantu waan tolchanu biyya wayii isa wiyyee wayii itti gannaqan biyyeen tun yoo bokkeen jamaan roobu. Dhiqantee darriti diqqaa teenaan sabbaa teeti yoo siin godhummoo awwaara teeti tanaafi waan biyyattu adoo tuttuquu dhabanii adduma teettu bolboolottee biyyantu qabatteeti yoo jette isiirra wayyaa dandammii gaddii jedhan an warra ijoollee achi jirtu namoota lafa san bilchu isii badayyoolli isin karaa kana kunu latti tun lafa dureettii tana.
Worki jallamuti lattisun wonni sinkad horiqad bunaqad mukhaqad woman nadnenqad badabiyana male wonni kunu yana isiba de beta doctor bajeti hinjirtu nukuno kamabiyya ama kuno dubaka nutab ado qotu dabani jettu kana woma dagna sama woma biyarra qarata guru wo janna male bajeti beta guddan nutakenni wan kanan tolchi nunjirtu sinjetti jolle so akamalena magaddesitti dubbilla kamalesha anshesse badise gafit akan dene gafinteti adu lafa akaropa atete adu lafa biya guddatetete rakkinna kan akamitil mamani akamil lalani man falisa wa gafkasina gafatte matawul tudbi qabisa fi wonnite uqaba sila wan kanatti qoratame midahagamma gette bekante midahar maachi biyarra gudande tubekante wor bekhalete ibekan wallalchani midda biya tanarra dakasisan kun ittigafatama fudatani akkasin sila denti amma serri tobale egonsi krate ulagan garagara kalafa kame ejeru ka guddinna lafa ka albuta garagara basisa nanno egamu qaddi fayyanna matif tawori egamu qaddi manijer hujira olis madadabon kun kana kana amma gafichisu kana magabisisu kana arsu kana biyya kaasee amma lolattiin deemisa jiru. Tanaafi seerri waraqatarra jiru kun hojiirra ooluu danda'uu qabama. Wanni rakkoo hin jirti jedhanii kun walgayii opidoorrattillee beekante tunini ifa baate biyyallee dhugaa jira jedhanii biyyallee dhugaa galanii rakkoo tan akkasii hiikantu godhamuunis qaddi. Yoo isa hin ta'in rakkoon tun ittuma deemti. Amma rakkoota dhibii gara garaatiin wal qabatteeti akka durii kaan waan xixiqqoon akka dhaamuu dibuu dandeetti tilmaama jedhu qaban karaa kiyyaan. Tanaaf warri dubbintu ilaaltu guma gara rakkoota dhugumaan gadi fageessanii isi akka maman qanneen. Hagas ii beekante falis iilleeni akkuma san akkas rakkoota nama daalutti deebii itti kennuu qabama maa jedhaan. Adoo biyya guddatte biyya Awurooppaa maani teete wanni kanaa kun teeteen dandeetti jedheen wanni allatti itti dhage adoo keemikaalii biyya fixiisa jiru adoo latti qunca'isa jirtu lafa callaamoti amma karaasa yoo deemtanii dhagitaniirtan dhakaan dhakaali qunca'eera dhakaan dhakaa daakama latti sun ijuma adoo biyya dudda baattee dhatteetti naxxe lafa teete lafa waan dhibii teete dandeettu akkaatti dhugaa dubbachiisan. Kulumaa galatti wanni isin jettan keessa amma qabxiin keessattuu qabxiin gugurdoon miidhama lafa san gubbaa jiru beekisaa fi haga isaa beekisaa fi bal'inaa fi dheerina isaa beekisaa fi itti keessa qaami bilisa ta'e tokko qo'annoo fi qorannoo lafa san gubbaa geegessiisaa male jedhu. Inni kun qabu ba'aati dhageeffattoota ta'enna. Reediyoo daandii haqaa kana isinii uummataa callaa osoo hin ta'in qaami falaa furmaata akka qabu qaami gama mootummaatiin jiru hayyooti beektoota warri biyya keessaa. Biyya alaa jirtan akkasumas miidiyaaleen hedduulleen akkasiin dhageessa jirtan hin beenna jechi ammaan tana dubbatame kun jecha jaba miidhama keenna beekisaa fi hundee waan kanaatuu beekisaa malle itti keeta naannoon kun duudiin qo'annoo fi qorannoo jala ta'e isaa malee qaami bilisa ta'e gadi bu'ee waan kana hojjetii isaa malee akkuma reefu waan jedhe kan sa'oo aadaa lafa tanaatiif jecha uummati kunin. Uummata aadaa balchittii durii ta'a harkaa qabu waan ta'eef fooyyuu wanni karaarraa gore wanni rogarraa gore wanni akkana dhalataa kun yennaa siin dhuftee siin jettu kaani guddoolee nama dhagarsiisu wanni BBC'n hojjette wanni televizyiiniin Oromiyaa hojjette hin hojjetamnee waan diqqoo callaa isaan daandii banan waa haga ammaa biyyi dhaggitee dhaggeessan dandeenye waan tokkee lamaan handaara rakkoo tanaa callaa nu dhagarsiisan nuti nama lafa san keessaa dhalatee guddate hin beenna. Inna beerti waan nami gara hin beenne hin dhalchi waan akkanumaan nami laalee sugugaa'u anumti mataan kiyyaa ijoollummaa anu yennaa hedduu hin dhage'a roga olii kana jedhan shaakkisoorra illee kiiloomeetira 50 fagaatte moo adaaluma san duudii keessatti yennaa hedduu beerte yennaa deettu keessa maanfa jedhanii waan dabbasitti akka jaldeessaaf adhalataa jedhan yennaa atalaaltu kaa waan iyyuu fuulli nama fakkaata. Kanaafi ammoo sareefa fakkaataaf dhalataa jedhan warri kenna ammoo innaa nuti beekta wanni akkanaa kun dhalatti beekta waa akkanaa kanatti waan jedheedhaniin haseena waa akkanaa kana jetti biyyi hin sugugootti waan ta'eef fuuyyu waa akkanaa kana dubbatiisaa yuun barbaada waan ta'eef fuuyyu hattaa waan dhibii dhiisii uummatni naannoo sanii dubbatiisa hin dandeenya hattaa waan dhibii dhiisii horiin uyyuu yennaa gara aagatuun waan akka itii hin dhala waan dhibii dhala waa horiirraa gore dhala yookiin loonti saree dhala. Yookaan ammoo waa akkayyuu lafarra loowaa wayii dhalan waan kaa ammoo warri dhage'e kuni uummatni naannoo sanii ana cinaan na baasa
gorte sena marra buna bulluko unina do gawan jedani jedanu yok yosuma qalani yok ammo yosuma bollake him bekan faro han tutana waqibal balanu dabar sumale wa falatanu len marra bayi sandandin wa kana kana la fake yesu fetin je amma cis amanta nagara keti debi isajir wani amanta nuti dubati isajir kunini wa shakis odif lagadan bit kanami heddun be okkotellen akuma kenna kennante jirti akuma reefunu tijenne kaani tantalemin qanticchaallen hinjira keessattu tantalemin qanticcha faaf koreen jarrante iyo asbulu okana aka ennu le motummaallen hindagiyan akan jedamme fi haga motumma federala woggatana andurale deema turane jira iyo gaafin geddaalitti deebi ani deemane jira koreen tun durbuwaan shiftu aagaat entanota abba gada durani kature miidala fatanu gubatti miidami sajjirtu wa isinti isajjirtu qabatani deeman miidan hane keessa wa hordoftoote nabe gisa malal keessa wa nama ajaa'iba yennaanuti dubbanel ka isaani nama tokko of dafee galiisa hin dandeenne waan isaan dhiqan waan tan taalemii kanaan dhiqamu yookaan ammoo waan warqii kanaan dhiqamu biyyeen bisaan achirraa deeme callaan keemikaalii ifi dandee furee ta'e laga ta'e ciisa yennaa namni naannoo san baru warqii wayii barbaadata lafii dhabee jira horii ifii dhabee jira dur uummati naannoo sanii horsiifatee bulaa kun ammoo qotatee bulaa qonni ammaan tan hin jiru horiilleen hin dhumata kamarra kutati duudiin du'a buuqataallee adabii hin jiru wanni lubbuu qabaata akkatti wanni duudii waa akarraa gore waan teeteefuyyuu namni waan kana dhagahee hiyyoommateetiin warquma karaa ifiitiin fottoffatee qotatii isaaf yennaa inni deemuyyuu humnoota waraanaa ka garagaraa poolisii oromiyaarraa jalqabii ta federaalaa jedhii armaa battaanyi jedhiini waraana biyyaa jedhi cufti isaanis shaakkisoo gubbaa walgarii shaakkisoo keessa ciisaa waan teeteefuyyuu wanni dallee hanqaddu dallee cuftinuu kasaaniiti lafti isaa itti fakkaate duudiin badhoon kasaaniiti nama naannoo san woqotata deemu duudii yennaa ari'an kaanii qawweellee dhukaasisa yennaa barbaada mikniyaatum dhukaasaa yennaa walqabattu kaan uummatiin ka'a waan teeteefuyyuu nama halkan fa'an deemisa jiru halkan fa'an woqotatiisa jiru kaan gaara gubbaa ari'anii karaa qajeelan ta'iniin akka inni gara kuree kanaa deemu godhan namni kun keessummaa fagoofaa dhufee jira kuree kana marti isaatu iyyuu hin beeku yoo ati dhagartu wama akkan ejjate bira dabartu wayii adoo ejjate illee wama kophee wayii si jalaa xureessitu callaa fakkaata ammoo waggaa dheertu achi ciittee jirti waan teeteefu iyyuu wanni abbaayaa biyyeeti abbaayaa keemikaalaati biyyeentu achiin nama untii jecha achiin nama liqinsitii jecha gara keennasa yennaa namni dhabamu yennaa addee inni budhabaniit hin jedhan kaan maal ta'e bada joolle diigaa shaakkis osanti liqinse jedhanii nama akkana duudii dubbataa jecha bira darre baroota sanaan duraa kaan bara 2015 fincilee akkanaa kun waan kana gubbaa ka'ee jira achiin durallee ammoo bara 2019 akka lakkoofsa awurooppaatitti dhuma bara kanaa gubbaallee ka'ee jira ammoo teetuuti malee qabsoo ammaa kana wanni sanaan duraarraa adda teessisaa takkattiin hin jirti gaafas miidiyaalee akka VOA akka Jeermanii tokkocha lamaa yennaan ta'in nama naannoo san jiruu fi nama odeeffa tokkocha lamaa yennaan ta'in Oromoon guutuun Oromiyaan guutuun quban qaddu turte biyyi guutuun quban qaddu turte amma ammoo waan ta'e isa jira galate waaqaan badini qabsoon uummata Oromoo haa niin tuuti ammaaf ammallee naa ta'ete uummati marti saatuyyuu cina'aa haga cina'aatiin Oromiyaa handaari arfaniyyuu guutuun addunyaa guutuunuyyuu qaba qabdi gammachiis wanni kun sabboonummaa Oromoo ka bara kana biyyi irraa wal falmaa baate taan sitta hin fakkaattu sababi isaa fincilii gizee tanaan duraallee te'aa ba'ee jira akuma irra deddeebi'eetiin dubbadhe kaan yennaa sanuu nama barbaadamaa turte keessaatu nama tokkocha anillee yennaa sanuu hidhameera ijoolleen shaakkisoo harqaan logooroo doolaan tayyuu fincaa'aa bulee horaa nama hedduun dhimma kana gubbaa hidhameera ammoo teetuuti malee amma hidhaan guddoo hagas geettuuyyuu aduu isiin hin uumaminuuyyuu guyyuma tokkochaan lamaan callaa keessattuuyyuu akkuma isiin mallattoota callaan fincila godhameenii guutuun Oromiyaa wal geettee jirti yuunivarsiitootarra Wallaggaa haga Harargeetitti uummati cuftinuuyyuu hujii dandamiisaaf baraariisaaf hidhatee ka'ee dubbatiisa jira sooshaal miidiyaan hawaasaa marti isaatuuyyuu televizhiiniif reediyoollee waan kana dubbatiisa jira tun sadarkaan sabboonummaa Oromoo akkasii ol guddachuu nu dhagarsiisu gammachiis katanaan duraatiif ta'a ammaa tana ol bira qaddeennaa laaltu dhagarte. Hayyee saniin dura Daani'eel sirreessuu barbaada waa'ee daandii aspaaltii adoo laagara shaakisoo kiiloomeetirii 19 Allaamuddinii mootii daandii san hojjisuu jira harka mootummaati. Kan isaan amma akka bu'aafitti burgalmeeffatanii gabaasa dhikeeffatanii harka keessaan qaban isaan boonoo xixiqqoo takkaa fi mana barumsaatii fi kitaaba dudullacha tokko bitaneeranii kompiitara 15 waa'ee bitaneeranii isinitti himuu danda'an birrii miliyoona tokko gaafa laabiraarii hojjisuus tokko nu kennaneeranii quba qaba. Totaalii waan yeroo jeequmsaa kaaniin
yero protesti kang barak mala ma kudani kani ni milena kudashani anale kudashani milena kudalama mo mana barumsa teknika shaksura jarane wankane wunisan umatna nusani te kudanira kana alo ne kudanin jirtu dandin kunini ka wonnot ka motum matar ka kap gara wadinna ama dubbitana guyato ko nguyala makesata kan wada chungu sabonuma walin kabatu e duga sabonuma wal kabat wonni guddu wonni kun manini wonni sabonuma dan kunini wanna makesata latati hin guddata hin babadatal demo inda darballe nama namat social media mo kana moga e guddata batera wan sabonuma wan oromum akan wan kabenna biya kana no duri tugubata turre kafa university kane gubanne nama dikawle maratta nama maratu suyo ki gafa maratte gara hojit gafa batu monamu dena fite de sirra fincila sadarka abdit kutettet sadarka abdit kutette kesatu anama protesti kumala ma kudafor finfinne wal kabate do esanin baka adu amma do elle hingabode actually gafa fude le jiru finna del melen kabu garu wonni duri nami masqof itu gubata ture wonni nami lakop sa itu gubata ture jarti nami du digubachu kay bakawan ormum madusani karte wan ormum madusani nami gubachu jalqab wan kanat amma guddate du fetini nami wa ifi be kubar barat wonni kun kiya nam malti wan jedu be kubarat mirga fi sirtu bachu dal barat nami wa isa malta bachu barat kanatu akana godo sabonu ma kanatu akana guya tokko wonni kun kwan kiya de nam adon kakase ududdan maxi kanagot duga inputin godo menjira kesatu flanno barakuma lama fe kuda shani ti wal kabate sribbe nanu ta nam sritti irma de ra ana sanin godina san almost godina lamanu qacce haga qaccet dolana flanna campaign roga gessa torre wonni nuti no jetin injiru anan nutin tukin injiru ana sanke satti anin be kairo tirma do aka muadde ka e parlaman gallen be ka garu qarrasa ni fayyada ka e ji ala man san ni fayyada me ka e ummata ke sademe wan la pen gubature wan ke ske ne gubataature at liyoti qata ummata kana yo da qamne wan tokko amma san gubat damman sikabe aka muadde hin sen hin be ka je chunketi mani sisan aka ummata fi ibsitu barbade adduma san gubatta mo ina campaign gota ne ma worki kana gubatti di mamu albuda kana tiye fanna ke san ke sa tokko aka sinte de hin be campaign na gota yenna dubatta mal hate tuti jeda turtan wan kana da man kasi si dubat ya akan mo an woni no benu fi systemi chumani sirnu mani system mallaf kamer sunini bordi flan oti kase hagadakat want jira durumayu hannaf kan koppai hatamet kanini wonota wonon satayu tokofa isanu hanna koppan lamma fa radesin atini flan not dorgom to for fakenaf an kadorgome dawa gama kaache haga kunno oli hamarresa shifarashu gute olin dorgome by the way bak danga shifarashu gute dorgome tapellan wonno natini worqat dulana flan naki yafi kashfarra wal bramma tamfamer haga dehu becha dawa kaase imagine ana wan girja shakiso adola sababoru kuno wonnon ko nanno kana kesatti yodikata bufata filanno sadi barbaches yodikata minima yodikes necha namakuma dibasa di qofa tugo ne yocha nanno sanit silawana kanat on namto ko jikof dorgom kana yaad kana dorgom ufi kana wan dorgom tuf budget ramadde humna namar ramadde namaka dansa ka kaste mal gote bakka hundat ijarte na nu ega akan janne nama e nama akan nu ega akan nu tazaba ergnefa harka duba hidane dika hari anejir wana kana gudaturan wan kana nutini mo mango gochu daf tirma ne tokufa kara kana fayadamte sabonu ma ummata kenna ijara dut at least timbersin gafa sanini woni gocha be jaratu reman yo daddamne sila opido maka timlam avate tetana yo daddamne daddamne ne yada dana wa wait opido ti biyake jira hindu dubachu dandan yo dikate nutini isin bilisom su kapsonna enna isin yo bilisom tane boru am dufe ana kana bulchu fi mutenna boru dufe godena kana bulchu fi enna mutenna annama professioni tokko nam versisa tokko am versisu edan kanaf
utu kanaf isan wan kan ato akagoda utubenu itirman nutin akan darne beka garu hujin nuto jannasun bua buste amman kan sabon man ummat oromo kesattu wogga sadan kan kesat social media kana wol qabat dabatecha sabon umma ummat oromo daran cimsek aitin asin bay kan albuda wol qabatu campaign kan rasrida albuda ne wol qabate ser adunya tijira mineral low jira fakenaf nanno albud baunim injira fakena debub african kongon dikatu di nigerian seretin bultunjir utu afriku makana yufdenne one brad is one europe fi one most advanced country biya halam ti tolte sadisiti afriku makana yu atachibune wanta ko to article nanno sanerati utu lalle serri waris timbulu fi serri ethiopia li timbult gonkuma wolin qabatu kanamma isani sera kan hordofuyun dandan hordofun lembar badanu hordofuyun dandan doctor lafa ka etu rengafa sera kana utude mane wan dansada hindanda mane wori amma ango harka kabu wori kenna kulle namma feki wori mana ma ol gudatane timlemma change agent umna jijirama tadane bedinu kulle ni ango hakabatanu male ango hakabatanu male psychologically ummata muamiru sa psychological ummat kini psychological makeup prepared sammun isani if bilisom su qabachu qaban fakenaf social media ratti wonno white picture white de demature fardaway wonbari last ke rahi dane brade maneran fardizu achura batawala guya gutu fardizu mani fachira batawal hidamere de wa yadof opidona mankana akasir tibuleskiye adu ango fete fidete kenite torazaje adu tikenite mango adu tikenite ummat ummat jijira momot hinda damne buleso itimne to kotokko nama daggno diro ummat sen birajira ummat amiren shanta ma fdu ba qabatane man so datan at least yote kase woni ta ummalen to sayrarat jadda research rat tunja hunda hunda nama barata baaje qabdanni baje taramada biya ke safida biya alade fida utuko ci hindande te jareku adda taitan qad taitan sulinimmo ka itti wo murtezu tumo hindande tu amman kana yu hirrifat objut fakkat te ko accu gara magara masaras kun sunu yu wan objut fakkat isi won logoma et rafte farrifat yu nat fakkata kanaf isan haga wan kana kessa rifuta na kessa banu yu wani saba sanin godan takattile nin jirt wani saba kana radde olsa nun lenin jirt kanommo bakka saninu entuke nutti be accinge kan esallan be kan qerro qara akadina tilalan kan ara qerron ke inda tasgabba da kalama addisuna raga qitessa post godan qerro qerron ke kunini qabso hatu jirenza hatu qabso sa korojo desi qabso yu hatu jiren at least saba okan ummata qabso kan accinge recognizing gon isana matesu masani sanin kana sirni albuda afsan notonne chaturre system adunya rat tundofne wan adunya jeturat tundofne kanetin ho fayadam ho adunya system adunya athini hojetamu dandawtete yo technology adunya sangunne kan gutane company gute hojechu dandawtete inojjat yo hojetun dandenetete inojjat fakenaf annama hojetamu tum malata ejrata silet enam jiratde annama maatol namo jiratero jirennu malaf sanitu hojuba hojetam motum ma magala sanitifi jirata ummat sanitifi hojetam metro kisunni gaba wali dabaten dandu incompetent no too much expensive kambramu hojetan achi kesayu utwan saniti tene gafatane fakenaf hojetan achi kesa kadiba me finnede refako fayegan ingal duddakana cita treblemit cita achi plastic hiway zori to kongal chanifi sanu esarakan zambaba hospital hostal natfakkat makale do ngoru baddu hospital tokkotu demt ojeta medroki hospital tokko sandente achi yalamte dutu debit takka dente yo lamma fa dente ya se awali sandete azu kana bette hojjetu manu letallon hojeta ichuri safety nisa gutame fi anandan sargate nyata dan sargate imbenan nyata sani to ko kongeste nne nyane dagre imbe for the sake of surprising once ajaibu daniel ngafa ceramiki meboko anan kara horin galan ya urra bisaya urra bitata noeran we company shaxosuni el fora ne gelle raqab wonin el fora
san achi horsifate godefi lomba ye chi argamani nano hori nano shakso sani bau nano item ati bau radisi kilometri ibba olmus nano sani bau hori san bitane kambura kampani sani kalam tokko hori fakenaf chome amma hori babareda nano kenna sajata nano uraka sani ufa shakso sani jira mane hori babareda nano sanje garu hori uka gadif falani kalani mani nida san be kanka anani mo akasan bitatanu bitachu damu hojjeto sani ke sambel wana kana tedde mujir kambramo ogesut fai asani sirri fakenna amma fa nama namcha public relation ni makana male to kombar bas amati driba guta tasani ni isatu asbae wonno ku komi olo laida nama sanani ni gade rawali no jedde nama linjira nalle kore mana barumsalet nama hojjete ruga fani drop amana barumsature nam sunini nama bilchat amot udum umrisa qofa bilchater male nama bilchat amot nama wanjer udwe komot nama eninu the co psychologically mid amaka privacy nama kesene dubachun barbaachisu nama inni isatiyu treatmenti barbaatu innu man isatiyu nama kasira mo wandan sadu bata lakke umat kum midamara tenet for example nama professioni namucha mogesto enno dane achi keso jetu jira qaman be kana mafayat television romia ret edi kese ture dubate ture woni dubate practically yona no kana ret midda umat raga utete wana kana hojechun srimiti jere defense goder that one namich sun nama baye professional ta nama sribbe nama mo sadarka hoji achilleni nama sribbe ko nami kasi sunini gadbayes mon kamra mo onno ko famat isan ko fadda fadda fun kam sirri worri akuma docteur nga fadda ne ho gantot na no sanni a dollarat one sin dubata turte imben garu isana citta dubbatanu male wali galane ummata kana dibane mbekan dibanno dandane dibanno Ahmed Rocky donnan nam maka hada soddada nanno kenna ka gujitti maka hada soddada no nam maka hada soddada yodo bidi ko gregri katu nam sadi afur godina mani hiwa mani Ahmed Rocky sani torbanto ko hirira galane chikeni kana fa mani wa lukuta nafa nyata gaggari kabar nyanya sani obasane durgo cheki bri kuma kuma kan kuma da kudani kuma dama sadarka tikennani abadan wa wogato ko lama cufani wa ragatan ne timu tibar wa ragatan ne timu tibetta fakken amma professor enno namom sadane tini ho gana dimma kana qwachu fi finfin ne gaddu fi milan juma darbe kana kes e gari gabas ko azo dikatin endur nami tokofa na madansa ne filata medu face enni korate tari his professor enni nama professora tokko sir ehim beka yo duguma professora mudamanta en yo professora dandetti wan sanita e duguma data kasi gabasa sira ko njuro e dike sun dando kadike su dando yo kam he is corrupted totally baka wori kunini worra qabeena qofa nama bitu isan qabeena qofa amanan isakan kambramo kampanin kun akkinnin hidaban nefon nisan gudanu kampanin kun nut maka alla mutini screen saver onno gubba qofa mudda dubasa kampani tip lf fitjir wori kun share kampanin ojet fakenna fa amma alla mudde hidamera bi worma isani arabdinu qabeena ket percenti torbatama nu kenit mala simbatu dokan akka sera bi arabat nam hat harka kutani harka tokos kunna dane ne kana ma murtesufini nama dalla kana kesjur adan kana wonni muddamane sa muddamane ka ane ummati yujuru ummati ujuru wonna marra malatte sane gaddeb sane feen nam takana duguma wonno dadma guddina biyaati fi mo gali dollar hankatte da we bil ga isu jira nam gali dollar no takatte worti kana export gone gali dollar kenna daballa and the expense of whom do I no rat ummati do I san kana godani no gochun qaban kana ademsa sani kunini ademsa ijumayu nama demsa sumut kara sans ille yofdatte kara man ille yofdatte kana falli juruman akana matokot akasaba kenat dura ijechu qaba amalle slogan le yokani ijenno san qabate ummat kenna bawu qaba kemikala andurra rasasa agazitin duwol duwa uttotu ademanat nafa ballado fata
himudus far guji kesa far u mantembet guji kesa woni far u mamnef man docteur fasir ribeka guji cha de sem fu lalat gosa ko dental te bare de fuudan gosa lalate bali lalate mani lalate gosa filate guji te guji fu guji fuuna yunjir kafe de gosa lalate wolta do fane yu hakasan ummat ke na critically ummat lalale wago kana ummat ke na malle sabonu mafich imsate sabonu mafich imsate kapsofi baba difate I hope wamburta ambenu buruga na makana information ka docker tut university gara aka blehora university aka haromaya university wam garbe bralle madawla bolle finchi ko do fujirtu wa dalata do fambenu kopina kanan jijirti woni kunin wan galato mi ulfadu kesatto aka mormentun jejjabatte gara na no oromia addeli wille de misa dande tumbeena sababisa aga woni ummati gafate wa ummati wan gafate juru qaba irade bina woni ummati gafate sun leni hagga medrok addesani kaatu asitti ka san barbaachisan yokana mo woni kan falamisa male woni kennamisa male kennamte haga addesani kaatu asitti ummati ke narra barule naate manadi sa himmalle woni manatti ngalle maani balaja lanne odonte in bala afjeccha osonte ini gaafi gaafa ne jirra gaafin sunini gurramotu ma seeni sa malte debi argati sa mal bara ilaslas eti jirani addesan jiran wogga diddamajal qabde allamudin addesan jira yaadi se naate ditti yaadi se nasan ke sattin dande anture kaluma wol qabate tin wanta katir rabu se gara dane eli deme gara gabab sannun dia na worrake aw kemikalo ti sani tin faye da mankuni kanuta mantana refu mercury cyanide jenne kunini ibalen kemikala kana mani hospitala adola titti medialen adadda ode fatani jiran akam akana motu duma to numa ni jiran ammo irrasini babbayi san dande cyanide jiran tun wa isin godu kessa mata bo wodanga hin kalena matagadillakist namni yenna midame kan timbe kamu kessa tadibina mo dilallawu na fana matafiddi akawa lam shayisa nafiket haga duri kan dudi haga duri at betu kan bet hat afatte asi akki bute ti de mani jetu kan akasan site uda bisa harki fati sawa akasa akasi san namattafid anna onne na mattafid anna onne itiketa arifa tufid akamale onne nama arigitin in dawatti dubar ammo onne teti yella gaba dunduba akuma ganni nama guddata de muhanini akasi suute jette harki fatte guya to kocha katte jette hafure citte duutu nama gooti jecha dubar ammo enna dudu muhammad te kan ammo amala diddigalle itikessa hin qaddi innin kun ammo low blood pressure kajada nulle wal qabata ti badi ga gadi analle namata himkiddi tasa akanami ifwollale lubbo yokana molubunke sabatu ngoti wonda ka mercury fat len amo jijirama amala katasata enamata fiddi jijirama amala change of mood sudden change of mood kafaran jinje tunsani aduma himbekin akalmat wa aruf namin beku yoki ara yokin bindi yokin bilinjawa yokana mu aduma biji tabati sanjirto yokana mu hasa isanjirto inni ammo hujuman itidage ante ifichere ifinyanyate aduma tanatti akato kotetti ajecha amali nama hinjijirama gaddarra gara gammadati mani ragara mani itit yokin babbalakis akarra gorajecha cadde sinni duri himben dillo woyi itibuti mashalen qama isa kun dudinuju hi haha kifatti aka kanan ammo woni kun egi nama gudda egi horeyu akana gote wangara ke sejira ammo salpu mata hasan gote ballesit ilma nama challa amur wa iri ullatal akisin gotu kan kana wante te fuyu ummatike na haga debi ga har gatu asitti kun murti gutu ummata orom o dudi wante te fuyu haga debi ga argatu asitti managali sahim madde yenna abban ijete olma birmata wante te fuyu jecha isitana welcome si segara Daniel Idrisa fa mantana dikuma jira Daniel galin allamudini galif basini sa kamyalle tete kakarra ina heddu himbe kaptu sambira darretini worke ni deme gabaya New York ite gurguratu gabaya worke mantana larisan danda gabaya worke biya ke satin gurguranu biya la ke sa gurgurani akum ummata addunya kam yu gurguratu in lent gabaya addunya ati gati fi de fate gurgurat adosla hojjata sani falmanu tete hojjato su ifi falmati san dandeti garu tamanamu matin tamaku qamana mati adu dubanne hojjato dum in hojjachi sal qofarra kane du yennalalle worqita na gabaya addunya ati tuyi aduma de sajiru wonni isani fi kan fala ma mo birri Ethiopia
in kan falan tv yo kam guddatte dollar murasa wante dibbalama fi basadi ndarre biyoto wurdo do selatete am dollar gudda kan falama gara kuma kudani guma akasisa kato pesa mume kan falama fi dollar dibbalama fi basadi lindarre tu yecha kabiyoto dibike sa gujjatti hojjetto tal budati kan falamu kan falam kanuma fuju isi san challa aywan ibil isi sanu yu woli dai won hojjetto sani kan falami sajiratu ju gea amud benya isani ken nami sajir kan nami wogadi kwachu ke sa hojjete yosum ado ole himbulini tasalafa da yedu kun kuni woni linjirt namodi kenan nanno san ke satti in qatara ma kakol bandu dinu yi woni be yo qata amelina ma balbala e gutiya kan ma fu oge si dibin dibi woni njedu fagoj alla ana ma fidani addesan halis haddesan ittikan kuni linjirt woni san kan falama njirt royalty in kan falama misoma nanno gubatti hihermata wan isa hojje tanu yudu e dar male male si duri kan alla be kamale haga ma angawat federala mata isani tuju be kan kana taritini ammo namota ke na kananno sani dubartota gudedi sani namota qabani dani sani burjaje si sani mikiyatum namoti hidatan woroti danno nanno sanjiran namadan gan kanne wante te fuju nama ije sani akabar badan hinturan yakka gurdana maratti hojjetan ammo teetuti male nami yakka kan hojjete yenna kampani san sene yenna dalya san sene bakka woni sabute ati devite daggi san dande ebelum kunin len entu jese nati jette hinjettu kan wata dara ije se yo kan police ije se yo ila dagani police waya dalatti kette ije se police waya barru kette ije se naje dangette sanin alatti maqasa enu masa himbe itti gafata mi tokollen hinjir mani fi kampani santi hojjettota ipini worota nama ijjesu ka irraci isa jecha motummana mo kampani tanarraci isa serafin yesu jecha ege kanate de daniel akuma sera addunyaati tuju yennan kampani tanamata isi tuju adonte motumma ayu serafin yesangete jirti hinjettum kayum ege motumman kampani do sutete ege kampani namota dumfa kaya kadalagan ka ositu tete karannu tinga fatise dandem sera addunyaati isa himmalle jetta yennan tun ingedni gabafsina debis garabu fannun dianna e himbu fanna satillen de manjerti wanni godama jiru biya kamu kesattu dura nama wanni dursu argachu kakabu nama ammo argite biya albudi jiru kuni baladdu bandema bala kanal dura akaseratu projecti tokko koratte ujiro olfachu dura midana anno san ragetu akasuma argite faida nanno sani namarratt qabeñarratt nanno ratt qillen sarratt kun hundi madalameti kan godamu qabu kalangone biyi faranji yokin biyote guddatane namadeesi nanno mukayu yadani kenammo muka deesi namanu akarga jiru kun namidu matajira wanni godamedi wanni tokko wanni akka idila dunyatti standardi yoki ulagan gutame wanni godamen jirtu hayyoni sera worri qoranno addaddal len qoratame miida wanni kun nakasite yo biragame wanni kun wa hafati modara fulduran letti biya kellete sadarka idila dunyalletti mannat kara addaddate indidemun kun wani olle kabira ammalleni wanni gabas su logo matte contratto kunu wogadi damafi kenname alla mudini wa ummata goda ture ummata guji ko fadonte ummata toppia kana yu wayane walin tay bochi sabaye sama bayera qaben etiopia qaben oromo akajrun samame bi ala kana kufame worke bi alaate akabenu angafalonte suropilan gubati yadema ol ropila worke shakke sofe kafa nulonte sunu garte ropila yo dufirra wollo lakiya kiya jenne kadura argate kadura di ropila huru ropila namidage ropilan ku higa ngafa lonte suuti higa hada shakiso isani dandille malo jatani ropilan gurata wanta e garte isa ropilan dufane fe atani gurachu male ummatana no wonni wa yada woni tokkon jiru ka e yami kunu ganna diddama qofafi kan e yamame sunu sera gutate timoti kan e yamame kanafu akuma presidentin lamma magar sajede economic revolution jede economy ummata ke na cimsu kan najede kanafu economy Ethiopia ka same jiratu allamudin qofa ga e bakka hinga yo
isru maayu kana booda allamudun maqa allamudun idagoon fer umman dagaytani ummanumti godina buji kana booda maqa allamudun idageun fer allamuduni akuma gammachi silajede fakki qofa male bineyi sawyane tiduba anjira barte economy topia ango topia olantumba kakabate ture wayane da amalle kai tijuru wayane allamuduni waqinun urada barse dabare rachitu asuttu garangali waan oromo waqe ummata chiqabeera kanafu umma yamku harum famu hinqabuda ummanni nanno godina guji ummanti oromo ollu oromo tu maqa allamuduni kana booda am quad sure dibbatti kana ifa goden dubbadda ummanni kana booda maqa allamuduni dagum fir allamuduni wagadi daman nama fitadu fe rufe kana booda nama waan naatu qabu waan tokonjiru allamuduni moti binensa wayane tiduban jira kana booda olantumma wayanelle cabu qabdi dinagdelle lamma magasaliyo afani haso qofatete male economic revolution worraksi dinandesun hoji qabatamatte galu qaba maafi nami kenna woldad an gurmaye abbotin qabenya kenna akuma kono odabas jenani gadabas jenani mal godane de majira kana gurmale lafasan yomi somallete tiyo aksone illete namnu oromo abbotin qabenya oromo lafasan fudatu qabdi abbotin kenna oromon lafasan misomsu qaba nami kenna nami biya oromo lafasan misomsu qaba allamudun qofan araba qofan qabame wayane qofan el fora wayane qofan misomsa olantuma dinagdelle kaisanin qabame jiruku cabu qaba allamudun imtilamma talafa gujitti debun qabuda tunumate nanje dagaba mat galatomi ulfadu daniel gara yada furmata ti debna doctor martike sanuyu wanjetani himbu fatani sabdi kuma jirada e gamurasa challa qannawante te fuyu yaadi furmata kana mante isa male ummati mango isa male ummati na no guji kalawasa gubajirato mango isa male motumma mango isa male ummati oromo of oromia hawasi biya ala akoligalita wonini godi isa male mani badi tanarra dandamatisa woni goda muqaba mani maride ertu tanan duba iti devine lalu ujira gama technology ti lalisa himma lamalif media ranu kun cufateti manif hayyota university garagara wolin akata midama ummata gadi busanun yokan fayyadama nanno olkasanun ramalif hojjan manif balbalata cufa wanjedama yokan mu gama sera adunya len hillalu ujira e gidadisun akala gotu tete sera adunya haye gumsa nanno isanu mallatte sani jirani garus era e gumsa nanno sani bulisa tuju e gisan hinjiranne tete ummati kenna maldu godi sammale carra inni garabiyota ala kana sera addunyata ittin esidan de hinjira wanjira duranaf kawoli lalluteti kunchuftinu kana dudi ifkaran hinjira amma afgaru garaf fala furmata tiddemna ummati ragu bajuru jira hiririsa juru jira ummata kana manjettani gutu ummata romotu motu manjettan doctor bufadu gabasi okay ma gabadut mare awonne jedu wayanta kenna sincho ante dafani hoddani kiride koni fodante rakon wayasani furante yotti lakite jette co amta dente kiride ertus barbachitti hunnaf gise ertus barbachitti wonni rakon biyasani akasante isajirte haga andafani wansa hoddu seran sirri hoddu dabi sarra khate tanamamu biyi gafi fi akiraddu badde wedante tun jirtina tanfakkat mafi jannani wonni dur bara durani bara taliyanit wonni kunni qotin lafatana hajal qabatti bara taliyanit bara taliyani fa bara haile sillase fa wonno san samammale darite qonnille baddate haga amma kana lafa duuchi gara galchani da kan kunca e latti kuncaate mukhi fitame hinjiru gafsan karru mammida miyechu e midan biyarale getelli haga amma kana mun amma gara tokko karra sera ala samantutti biya bochisa jira biya arsa jira biya mufachise kasa jira gara kani ammo tafayyatan ado ishi wonna kana lafakeesa abban qotate nu naga kenna nu diset wan fedellete ulle jachisise dan danjirto am tun lei tun dubidutte lubuna maqabat nama kama du isajir beera gar agatisajir gara cirra bay isajiru karra hori dumatisajiru kama dumatisajiru juru benne kaduru kana du ajiru haga samben mi dagar makana drajir tanafi biyi gafi fi takartatan akinni lakisun anatta muddatu biyi wonni jedartu kubaniyan kunu ra cufamuti e mi danu ragetef
waan nu barbaachisaati nu hagodhantuuti jedhi isa jirti. Adoo wanni tokkoon godhanne tamangafaataa irra deebi'aa jira qoramte miidhaan biyya tanarra geette kana haduranallee irraa ga'uu dandeettu tana tanaaf wanni biyya tana ardaa kana malee kana wanni jedha lafa ifaan ka'amuu qabdi. Cufani callaan hin ga'u jedhatan. Cufanitti achi nurraa ka'an callaallee hin geetti. Amma sabbaan gafa dubbannu san maan godhuu jiran achi taa'aa jiramoo achi gara urgi geeffamee awwaalamuu jiramoo achi turee keemikaal reaakshinii wayii uume sabbisuun maan rakkoo inni dura kanaa uumuu jiru maan gaaffin deebi'uu mal takaraa saayinsiitiin deebi'uu mal kakaraa hawaasummaa sooshaal affeers bu'aa kanaatiin deebi'uu mal kakaraa dinagdee ikoonoomik. Rakkoo biyya sanarra geette haga'uu deemtu maatii adda ijoollee horatte humna teetee fi barattee bulchuu malte hadhadde wanni kun guma fagoo badhinnaa fi gadi fageennaan qoratante justice has to be made. Yoo isa hin ta'in irra diddiba'anii wanni kun kulkultee kaati rakkoon tun kulkultee kaati. Tanaaf wanni kun waa akka laqqeetiin laallamee danda'ate muti biyyallee hin ta'e warri biyya dura aanee warri biyya adda bulchu waan kana dura yoo tuffataniillee jiraatan wanni kun ala baate naannoo san callaa muti gaaffii oromoota dhibii taallee walitti addeechaateeti assaayimentii isaanii midhaasitee fakkansiisa jirti. Tanaaf waan kana adoo galaanni kun walitti dacha'ee ijjumaa humna namaatti ala hin taane mala adootti dhabanii isaaniillee. Karaa baasuu natti fakkaata. Kubbaaniyyaan kunin biyya alaa sanatti seera mootummaa callaa hanteenii kubbaaniyyaan mataa isaatu corporate social responsibility waan jedhanii dirqama qaba. Kubbaaniyyaan tokko warra hojjataa fiitiif ta'ii hawaasa keessaa waa oomishu san ta'ii fi naannoo keessaa waa oomishu san ta'ii fi itti gaafatama qaba. Itti dhaga'amuu illee qabu. Haseera lafa kanteen ala. Kanaaf waa akkatamee wanni kun waan nama baasaatiin jira. Timoti nuti keemikaala keenya gabaayee biyya tuqeen jiru akkana godheen jiru maanni godheen jiruuni ala baata miidiyaa biyya keessaa ala hantini BBC kamaanii olii gaffacaate wanni kun. Kanaaf amma wanni isaan godhuu qabanu ifillee dandamanii hawaasa miidhame kanallee dandamanii waan kana akka wanni kun baasa dhibii isaaniillee naannoo sanarratti hin finne godhuu qaban. Tanaaf amma murroo keessa galiis maannu godhanii danda'anii keessa galiis martee baasuu hin jirtu. Ijjumaa baasuu eenyullee baasuu hin dandeettu wanni kun. Biyyi dhugaa qaddi biyyi miidhamtee jirti dhalootti darreef ka jiru ka dhufullee miidhameeraa jira. Wanni kun seeraallee nama gaafachiitti karaa waaqaallee cubbuwwan dhiyaattu muti namaaf duudaaf diqqaa guddaatti miidhameessa jira falatti godhuu qabanii. Jedhaan karaa kiyyaani. Galatoomii ulfaadhu dooktar kanumaan marii teenata hadhaa buufannaa warra keenna dheeressinee jirraa sababa isaa dhimma kanatti moggaa hedduuti dhimma akka malee nama aarsu waa hedduu silaa jedhii isa hin dandeenna amannaa guyyaa dhibii deebinee mari'atu jirru hagasiifu ammoo haga deebii argannu asitti wanni nuti gaafannee jirru uummati keenya ka gaafatiisa jiru midrook laga dambii kaampaaniin sun addeessanii kaatu haga deebii sirrii argannu asitti ammoo mana galiisaa hin malle. Haqa qabnaa hin falmanna. Haqa keenna falmatiisaaf ammoo mirgaaf qamallee hin qabdan uummata keenya. Jabaadhaa isiniin jenna turtiin waliin gootaniif keessumaa teenna marti keessanuu iyyuu ulfaadha. Dhaggeeffattoota teenna ulfaadha. Raadiyoo Daandii Haqaa waliin turtan. Nagaa. Raadiyoon daandii haqaa dhaabbatti qabsoo dhugaa dhaabbuuramte miidiyaa hawaasa bal'aa ibsituutu kana wallaala.